moo dhufee Eeyyeen dubbata. akkamitti dubbata? Hafuura ayyayyuu hafuurri Hafuurri qulqulluun hin qulqulluun dubbata. akkamitti Dubbata dubbata lubbu maali? hafuurri qulqulluuni. Oromtitti naasofta mana naasaa. Nam tokko dubbadhaa. Hayyuu Eh, hafuurri qulqulluun hin dubbata eeyyee. in dubbata. Hafuurri qulqulluun jalqaba lafarra ture moo hin turre? Waggaa Yesuus Kiristoosiin as jiru hin jiru ture hafuurri qulqulluun. Hafuurri qulqulluun guyyaa 50ffaatti Phexros fa'i dhufe. Ayyaana Phenxeqoostee irratti. Kanaafuu hafuurri qulqulluun durumaanuu lafarra jira waan ta'eef sichi iddoo dhufu hin qabu. Inni Yesuusiin garuu ergan deemee booda isinii dhufaa jedhe wanticha kana. Lakkii deemeen hafuura qulqulluu biyya lafaa irratti kan isin jabeessu jajabummaa kan isin ilaatu kan humna isin ilaatu kan isin jajjabeessu isin ergaa. Kan waa'ii kee dubbatu jedhe waa'ii koo dubbatu jedhe na jaallatallee na kabajallee jedhe. Eeyyee. Ishii hafuurri Amma qulqulluun fakkeenyaaf jalqaba lafarra hin jiru ture hafuurri qulqulluun. hin jiru. Waaqarra deeme Jalqaba Yesuus hin jiru gaafa ture? guyyaa 50ffaa Phexros fa'i dhufe. Jalqaba hin jiru ture? Jalqaba hin jiru Guyyaa ture hafuurri 50ffaa ayyaana Phenxeqoostee irratti Phexros fa'i dhufe. Hindii kahone በጣም ጥሩ ሀሳብ ነዋ አከስታናኒ jalqaba waaqa lamatu turani jechuu Yesuusii fi abbaatu turani malee hafuurri qulqulluun hin jiru ture. Kana taanaan kara jalqabaatti waan bareedaatti nu deebisuu deemtee galatoomi lubbuu. Hafuurri qulqulluun jalqaba hin jiru ture jechuudha. Maaliif hin jirure waaqarra jira maaf hin jiru? Jalqabaayyuutu biyyi lafaa hin uumamin callabbaa gadi fagoo biyya lafaa hafuurri qulqulluun irra bishaanii deddeebi'aa turedha. Macaafa qulqulluun. Fidimee ragaa fidimee waa hafuurichaa kana. Dubbisi seera uumamaa. Seera uumamaa Isin luqqisa tokko keessaa yaaftan kana gaaffii natti uumamu. uumamaa tokkorraa kaasee abba eessatti si dubbise lubbuu. Kun amma mata dureechuma xumuruuf kaane bar asitti illee dhufee waan baay'ee jedhe. Kan isinitti himuun qaba jedhe ammaaf garuu baachuu hin dandeessanidha. Hafuurri dhugaa sun yommuu dhufu gara dhugaa hunduma keessanitti isin ingeessa jedhe. Inni waan dhaga'u dubbata malee of keessaa fuudhee hin dubbatu jedhe. Callis boqonnaa tokko baafadhu lakkoofsa tokko. Ameen jedhi. Dhaggeeffadhu dura inni waan dhaga'u dubbata malee jedhe of keessaa fuudhee hin dubbatu jedhe. Waan dhufuuf jiru isinitti hin mul'isaa jedhe jechuudha. Dhuguma gaa'ee nutti mul'isaa rammayyumaan. Hafuuricha fiddigaa amma hafuuricha hin fiddaa jechuudha. Jalqaba eessa akka inni turee fi kana Seera uumamaa boqonnaa tokko baasi. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko baafadhu. boqonnaa tokko. Eshi maal jedha? Waaqayyo jalqabatti baltiiwwan waaqaa fi lafa uume jedha. Kun waa'ee waaqayyo dubbata malee waa'ee hafuuraan dubbata. Sanuu waaqayyo tokkicha isa abbaa dubbata. Lafti bifa hin qabu jedhe. onaas ture jedhe. Collobboo gadi fagoo irra dukkanaa'aa ture jedhe. Hafuurri waaqayyoos bishaan irra in socho'a ture jedhe. hafuura qulqulluu dhagaaniin. Eeshi በጣም ጥሩ ጸጋ ነው ይሄ። hafuurri qulqulluun hangafa Yesuusi. Hanni mucaan kun waaqarra turaniiru isaan jannata keessa turan na dhaggeeffatu. Osoo Yesuus dhalatee gara lafaan dhufinii hafuurri qulqulluun waaqayyo bira ture jechuudha. Ayyu na dhaggeeffadhu sittin himaa na dhaggeeffadhu yaa mucaan na tafaanuma janamaa jala wanti hin jedhiniiti. Gaafadhe maanaan deebisne. Uuman si gaafadhe maanaan deebisne qashtii koo. Ati Yesuus isa gaafa dhalatee duwwaa beekta malee isa fuuldura isaatii ilaalaa hin jirtu. Waaqayyo durumaa jira Yesuus durumaa jira. Meerri fuuldura isaa jira eessa jira mee fuuldura isaa? Yesuus durumaa jira. Yesuusitu foon sabii cubbuu keenyaatiif foon uffate malee durumaa jira. Eessa jira natti mi fidi? Kanas qabdi sanas qabdi akka qalamee keessa fidde macaafumti sitti muufata obboleetti uma tokko qabdi irra gadi taa'i kaa'e Yesuus durumaa jira Yesuus durumaa jira fuudhi qulqulluu irra lafaarra deddeebi'aa ture Yesuus waaqayyoon guddaan immoo waaqarra ture yeroo sana jannata keessa turan. Hafuuruma sanatu foon jannatuma keessa jiru. Eshi akkana jedha laawwantichi. Waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafaa uume jedha. Bakka amma amantee dhabni ishii hafuurri qulqulluu fi
Qoy kasi gaafataa jira dura ibsadhaa godhi kun waaqayyo isa abbaadha miti. Waaqayyo isa abbaa ilaa jalqaba jedhaara laawuntichi jalqaba jechuun wala Yesuus hin jiru wala hafuurri qulqulluun hin jiru wanti tokko osoo hin jiraatin dura waaqayyo jalqaba jedhila waaqayyo inni kam waaqayyo inni abbaani bantiiwwan waaqaa fi lafaa uume ergi jara uume ka'ee Yesuusiif hafuurri qulqulluun uumamaa jiru jedhe jechuudha. Achi ka'ee lafti bifa hin qabu onaas ture. Callabbaa'oo gadi fagoo irra dukkanatu ture jedhe. Hafuurri waaqayyoos bishaan irra in socho'a ture jedhe. Yesuus Kiristoos osoo hin jiraatin dura hafuurri qulqulluun waaqayyo bira jira ture jechuudha. Jadi meettuma ofii dubbisi. Ikkoo akkas ture miti hafuurri qulqulluun waaqayyo bira jira ture jechuudha osoo Yesuus Kiristoosii wala tokko wanti ta'e hin jiraatin dura. Dubbadhu kunoo isuma macaafarra jiru jedhi irra darba. Ati Yesuusiin iyyuu seexanaa gadi gochaa jirta. Kunoo waaqatu jedhee bar ilaa jalqaba uumama tokko tokkorraa kaasee akkana jedhe waaqayyo jalqaba bantiiwwan waaqaa fi lafaa uumesitu fidate baay'isawee ragaa kana malee anaa miti kaasii fide anillee waan fedhuuf favaraayit godhadheen jira hoositti mul'ata. Maarree amma amanteetta hafuurri qulqulluun akka yeroo jiru an waa'ee hafuura qulqulluu irratti naqee qabu amaneen jira bar amma sana amaneera garuu akka inni itti Yesuusiin dhufee ka'ee siichi nu ergu itti sirraa baruuf malee wanta biraa miti bar. Kanaafuu osoo Yesuus Kiristoosiin hin jiru ture jechuu gaafa hafuurri qulqulluun waaqa bira ture kanatti Yesuus Kiristoosiin hin jiru ture. Saa walalaa ofii raguma fiigisuu dadhabde mucaan. Eenyu lafa waaqaaf lafa uume immoo. Jira Yesuus waaqayyo hafuurri qulqulluunis abbaanis ilmis jira. Waaqayyotu uume kunoo qoba qobaatti sii dubbataa jira bar waaqayyo akka uume jalqaba sii dubbatee ka'ee achi ka'ee hafuurri qulqulluun immoo lafti bifa hin qabu jedhe onaas ture collobbaa gad fagoo irra dukkanaatu ture jedhe hafuurri waaqayyoos ergii kun jiraatee ka'ee hafuurri waaqayyoo immoo bishaan irra in socho'a. Hafuurri waaqayyo ergi waaqayyo waan kana hunda uumee ka'eeyyii irra socho'uu jalqabe jechuudha. Bishaanirraa jalqaba dubbisi nyaata afaan qolsiif dibaa. Lafti na dhaggeeffadhu. Dubbisi. Utuu lafti waaqayyoon uumamin iyyuu bishaan ni jira. Irruma collobbaa bishaanuma jira dukkanaan marfame. Bifan qabdu turte lafti bifan qabdu turte maal godhu fitaa dhugumaati. Utuu laftiif waaqayyo hin uumamin bishaantu jira yoo ta'e bishaantu waaqa uume jechuudha. Bishaantu waaqa uume. Ati maa waliin of taate yaallaa keessan bishaan uume malee Yesuusin bishaan hin uumne. Na dhaggeeffadhu lafti bifan qabu tureedha. Onaa callabboo gadi fagoo ture. Bishaan uumama waaqaati moo maali? Bishaan uumama waaqaati miti? Bafaxaarii sim gudiin nu dhufe kottaa hamma. Warrumti musliimaa jala taa'an sitti kolfuudhis lafti bifa hin qabu onaas ture callabboo gadi fagoo irra dukkana tureedha malee lafti bifa hin qabu. Waaqayyotu uume yeroo sana akkas ture jedhe bar. Bishaan lafaan lafa ta'edha. Manni jatti. Maal taate bareedduu? Mucaan dhaggeeffadhu laa amma akkasii mucaa Oromtiitti guyyaa. Bishaanii jalqaba waaqaa fi waan hundaa ture sila. Utuu waaqayyo uumamaa sila. Khayr inshallah. Ayii isinii waaqayyo isin amaaru garuu nama dhibdu. Nama ifaan dukkana jiru. Wallaahi wabillaahi isintu maaramuu qaba malee nuti maaramuu qabna miti. Lafti waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafaa uume. Achi booda bishaan lafarra jiran kana sii sirreessa dhiisi. Ergi lafti uumamee ka'ee bishaan immoo lafarratti godhame. Ittiin dabalee echa bara baraasitti dabalamaa ittiin dabalee. Ishi natti mikaa. Ayyuu erga Oromtittiin dadhabde Saamu'eel Faba dhoofaa warra na gashisiin deebisaa jechaa jiran gashisiifa deebisanii deebisa. Sirrii barbaadda yoo ta'e. Abdi shaawwas jala jirta taate
Ayyo. waaqa wayye Saamu'eel Oo jirtu nagaa nagaa. waaqayyo gooftaa maccaasiif haa baay'atu. Amiin isiniifillee jirtu. Jirra dhugaa waaqa jiraataa. Lafa Akkami ammaa fayyuma? baasime. Uumama tokko lakkoofsa tokkorra. Qoy tasgabbaa'e. Maali namni indee maali gireesii seensisuu danda'u? Maal jedhu? Atleet maximum number of stop. Gastii sirreessi gastii xiqqaati. Qoy. Inda gadhee bar maaleesh. Qoy abdii shamalan guddisaa. Maayini. Oh my god. Qoyyaa gadi isin hin buusne miti. Achii ka'ee 8 godha 9 godha. Ammallee akkasitti seensisuu hin danda'u? Danda'ayyuu hin dabalamne. Hin babal'isne malee. Maaliif akkas ta'e qoy? Ahaa 8. Amma sirrate. Haayye. Amma seensisi abdi shamii yoo as jala jirta taate. Shi eenyu kana mana dubbataa ture Saamu'eel miti? Indazii ነው Haayye. Jalqaba maaltu ture Saamu'eel? Macaafuma wajjiniin deemna uumama tokko tokko baasika. Ikkoo jalqaba maaltu ture? Callabboo gadi fagoodha macaafni qulqulluun. Callabboo gadi fagootu waaqa uume? Ana akkas jedhu fidhi immooti. Situ jedhee baraan gaaffii si gaafataa jiru obboleessa kiyya. Maaltu ture jette miti deebiin kee callabboo gadi fagoodha siin jedhe. Waaqa duras moo? Waaqa dura maaltu ture? Bishaan Callabboo gadi fagoo jechuun maal jechuudha beektaa dura? Callabboo gadi fagoo jechuun maal jechuudha? hin beeknu noo dhiisi. An wanti dachii kana hatta leemonii kanayyuu jechuudha. Kaza Uumama Waaqayyo callabboo waaqa gadi ture. fagoo jechuun oomtu nuun turree jechuudha. Kaza Okay. Waaqnis hin jiru ture jechuudha. Waaqayyo lafarra jira malee callabboo gadi fagoo ture. Isarras immoo afurri waaqayyo achirra turedha. Callabboo gadi fagoon kun waaqa dura ture moo isatu waaqa dura ture? Waaqatu isa dura ture moo waaqatu isa dura ture? Callabboo gadi fagootu waaqa dura ture moo waaqatu Callabboo gadi fagoo jechuun ikkoo wanta dhaabbataa tokko miti. Callabboo gadi fagoo jechuun ikkoo wayin nama miti. Wayin wanta uumame tokko miti jechuudha. Jalli isaa gubbaan isaan beekamne waan ta'eef maal jettee fudhattaa tamma akka keetti. Callabboo gadi fagoo jechuun maal jechuudha? qaba asitti mana dhaggeeffadhu. Jalqaba wanti ture waaqatu ture. Waaqatu bantii waaqaa fi lafaa uume. Bantii lafaa sana keessatti lafti bifa hin qabne callabboo gadi fagoon ture jedhi sirreeffadhu wallaaltee si sirreessa rakkoon qabu. Jalqaba Eechaa waaqa fiddeeti ati kana. kunoo Waaqni akka turre beekni. Callabboo gadi fagoo uume callabboo gadi fagoon achi ture jedha. qoymee akka macaafatti dubbanna dhugaa jettee atoo isin ani beeku Dura siin jedhe. sadi tokko ida'u Inni haasawame maayini yaadni kee hayyuu dura maaliif kana baaste? qoy callisi namni si waamin jiru. Habaayibi koppiliinkii godhaa mana. Kaayyootti odeessitee na habarruuti hundi keenyayyuu itti yaadne. Saamu'eel jalqabatti waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafaa uume allaqe. Waaqayyo jalqaba maal uume? Bantiiwwan waaqaa fi lafaa uume. Saa walalaa. Maal jenne ree nuti hin uumne jenne? Ati lafti jalqaba callabboo gadi fagootu ture jette waaqa dura iyyuu Callabboon lafa miti micoo maal taate? Maa jalliftaa maqaa Yesuusiin. Ishi jalqaba lafaa fi bantii lafaa fi waaqa dura callabboo gadi fagoo irra dukkanaa'ee ture. Ati maa kanarra lafti bifaan qabu Waaqayyo callabboo gadi fagoo uumee jette miti callabboo gadi fagoo waaqayyo uume yoo jalqaba jenne. waaqayyo lafaa fi Waaqayyo waaqa kuniin. uume. Waaqaa fi lafa uume jalqaba waaqayyo. Maarree
Sirriidhaan. Ishii ergii inni waaqaa fi lafa uumee ka'e lafichi sun immoo bifa hin qabu ture. Lafichi inni uumame sun bifa hin qabu ture jechuudha. To understand me? Si galee miti Lafa amma inni uumetu bifa hin qabne. eeyyeen jalqaba waaqayyoo waaqaa fi lafa uume. Achii ka'ee lafti bifa hin qabu yeroo sanitti jedha. Yeroo lafti sun ergi uumamee ka'e bifa hin qabu ture jechuudha. Callabboo gadi fagoon irra dukkanaa'ee ture jedhe achii ka'ee. Laficha sanarra callabboo gadi fagootu dukkanaa'ee ture jechuudha. Eenyutu bu'e? Fedhii kee buute. Silmaa yeroo ofumaa dubbatanii ofumaa mormuu Ani jira mee oduu biraa dhiisiti. Grace Maal jechuu barbaadde? baga nagaan dhufte. Tole. Amiin jedhi waaqayyo gooftaa maccaasii haa eebbisu. Qoosaa dhiisii kaa. Qoosaan jiru miira keessa seeniin dhugaa dubbataa jiraan. Ani homaa Nagaa miira waaqayyo gooftaa maccaasiif haa maal baay'atu. miira keessa na galchitaani. Homaa miira keessa hin galu. Kanaafuu waaqayyo gooftaa maccaasiif haa nagaa Amma waaqayyo siyaasa gooftaa kee maccaasiif haa dhiisiiti. baay'atu. Siyaasa kee dhiisiiti. Ishaan amma akkasitti miira keessa Sababiin seentee itti ati macaafa qulqulluurraa dubbistuu fi wangeela keenyatti namantamoo namantu jalqaba kana naa deebisiiti. Sana booda itti fufta. hin amantamoo hin amantuu sana sin ilaallatu. Maaliif nana mana naan hin jenne Nan ilaallatu taanaan qoy. Callisi ati callisi Nan oromtitti ilaallatu sila taanaan dadhabdee cufattee callisi akka malee Qoy. maafa dadhabamaa jechuudha. callisi qabadhu Takkaa qoy maayikii oromtitti. dadhabdee Naaf. cufatte miti sila callisi wish dakalantii. Ayyu. Qoy amma siyaasa biraa dhiisiiti. Amma siyaasatti Itti namantu taanaani maaliif irraa dubbistaa? maaliif isin warra amantoota qofa ammaaf dhufame manatti hin hiramne maaliif play story irratti Kan macaafa kee qulqulluu jedhame. lakki maaf ofii maa dubbifattee hin jenneen barra amma. Inni mirga keeti akka barbaade gochuu dandeessa. Ergatti namanne akkamitti irraa dubbistee kunoo akkas jedhau akkanatti maaliif filamannee jettee maal nu gaafatte? Waan amanu keessatti argadha jedheeti. Irraan argattanii matumaa hin fudhatan kaa. Kan keessa miti nuti itti amana. Nuti itti bula. Macaafa wajjin ati Look, dubbatteenaan hin takkaayyuu na dhaga'iitis hin dhaga'anis. Na dhaga'iitis hin dhaga'a. Ergatti namanne ofumaa irraa dubbiste erga ta'e tokkoffaa waan siif tokko fayyadu. itti amantee kaatee Lammatamuu fudhatta osoo qoy hin dirqama taane guutuu isaa fudhachuu qabda. Hin amanta wanta taanaan. itti amantuu miti. Kana ragaa kana obboleettiidhuma keetu fidatte baay'isawee ana miti kanas Isa fidan jenne amma ani waa'ee macaafa qulqulluu haasa'an jira malee waa'ee iddoo baaftee miti. Ishi ergi Kottu akkas deebi'i gara kee ta'e kottu deebi'i. Kottu deebi'i. na dhagi. Na ilaalaa haasuuf. Eessa deebi'a kottu ba'i Si ilaala firoontiitti deebisi kaameraa. Amma waa'ee kana haasa'uun dhufne. kottu. Ergatti namanne maaliif irraa dubbistaadha? Ba'i viidiyoo Yookaan immoo maaliif guutuu isaan dubbistu? guutuu seera uumamaa kaasee haga mul'ataatti dubbisee bar waan keessaa gaaffii natti ta'e tarii yoo narra beektan jedhee isin gaafataa jira yookaan macaafichi Haa uumamaa gaafatti kaasee haga erga mul'ataatti qoy na dhaga'i kaayyuu. Dirqama fudhachuu qabda malee lakki kun akkas jedhaa lakki kun akkana jedhaa jettee sirreessuufis jallisuufis mirga hin qabdu. Maaliifi fakkeenyaaf ani amma quraana keessanitti namanu miti. Qoy quraana keessanitti namanu miti. Quraana irraa suuraan akkas akkas odoon sii dubbisee yookaan immoo anatu sii fassara anatu fi macaafni keessa
samii fi dachii jirtu wal bira akkasuma si waliin agarree. Isin kan itti bulan jirtan maali? Made is me gifti ko. Made is me. Borcamaaf makama waliin maaliin saayuun beekamu barkan keessan. Ani yeroo baay'ee dubbisuu yaaluudha. Yaaleera garooma namaafis hin galu. Kana rakkoo qabu Habibi tasgabbaa'ii bira keessan seeniin anatu viidiyoon taati. Homaa miira maayini miira keessan galiini maaltu miira keessan galcha. Akkana jedha ilaa wantichatu akkana jedha na dhaggeeffadhu. Akkamitti akkaan jechate afaan kee qofan fudhanne amma fakkeenyaa fi maaliif akka ta'e tokkoffaan beektaa macaafni qulqulluun akka inni itti dubbatu daayireektilii kan inni dubbatu Yesuus Kiristoos akkana jedha. Ani ergameetiin dhufe waaqni tokkichaa jedha. Isin yoo maal jettu warri amantii kiristaanaa? Waaqni tokkicha iddoo jedhe jira. Waaqni tokkicha iddoo jedhe jira. Eeyyeni jira sitta. Waaqni tokkicha iddoo jedhemu. Eeyyeni. Mee naa baasi. Naa baasi mee. Waaqayyo kee isa tokkicha jechuun maal jechuu? Inni bara abboommiidhaan bara Israa'eliif kenname abboommiidhaan bara. Jechuun maal jechuu? Waaqayyo keessa sadiin jedhu ture? Isa sadiin jedhu ture? Tole na gaafattee miti siifan deebisa na dhagaye takka. Jalqaba sin gaafanne. Akkoo siifan deebisa kaa. Isa yudura tasgabbaa'ee kaati. Situ na gaafata situ na deebisan bara. Gaafanne ammallee an sin gaafanne sitti maa jira malee maaliif akkanii akka keettiin fudhanne akka keettiin fudhadhu yeroo siin jedhu amma fakkeenya waggaan macaafa dubbisu waaqni tokko akka ta'ee fi Yesuus Kiristoosiin ergamaa waaqaa akka ta'een dubbisa. Osoo dhufee si gaafadhe ati maal naan jetta waaqayyos gooftaadha Yesuus Kiristoosiinis gooftaadha naan jetta. Maaliif akka akkas jennee faallaa waliiti jechuudha. Kanaaf jecha keessan. Odeessuu duwwaa beektaati qoy. Yoo gaafatte deebii narraa dhaga'uudhaaf takkaa callisi malee maa inni odoo addaan hin kutiin odeessuun. Eeshi. Gaaffii qabaannaan gaaffii kee na gaafadhuuti callisi deebii narraa eegi. Situ gaafataa situ deebisa. Eeshi si gaafadha. Tole na gaafadhu. Si gaafadha. Jalqaba maaltu ture? Maal jechuudha? Wama tokko dura yoo jalqaba maaltu ture? Waaqa abbaa ilma hafuura qulqulluu ture. Waaqayyo tokkicha ture. Waaqa abbaa ilma hafuura qulqulluu ture. Waan hunduma dura jechuudha. Ragaa fidi. Ragaa fidi? Eessaan sii fidare? Macaafa qulqulluu keessaa natti misii banaa. In dubbisa waaqayyo jalqabaa waaqa abbaa ilmaa fi hafuura qulqulluutu ture waan hunduma dura kan jedhu natti misii banaa kunoo macaafa qulqulluu. Morkii akkasuma hin qabu bar wangeelli morkii akkasii hin qabu. Waaqayyo jalqaba samii fi lafa. Qoy na dhagaye siifan deebisa na dhagaye. Amma wangeelli keenya morkii akkasii hin qabu. Amma loojikii situ kaasaa jira malee. Fakkeenyaaf ati allaasa jettu argiteetta? Akkamitti itti amantee waaqessa argiteetta? Maal fakkaata argiteetta naa deebisi kaa. Loojikii akkasii na gaafachaa jirtaam. Nuti amma wantuma wangeelli keenya nuun jedhu amane. Ifattee amanteetti bulta malee. Wanta wangeelli jedhu fi ilmatu ture kan jedhu. Nuti akkasitti amanna kaa nuti waaqa tokkicha jira jennee amanna. Eessatti akkas jedha natti himi. Akkanan jedhu kun hin barbaachisu. Kun hin barbaachisu. Situ gaafachaa jiran bara. Wangeelli morkii akkasiin qabu. Morkii akkasiin qabu wangeelli. Wabillahi yeroo akkasitti girri. Allaan maal fakkaata mee naa deebisi ati argiteetta? Qoy ati waaqa tokko jira jetteettamii? Waaqa tokkotu jira jettee amantaamii? Tokko ta'uusaa maalitti beerte argiteettamoo maalitti beerte? Ani isa macaafa keessatti barreessitti himi. Macaafa isa kam? Quraana irraa jechuu barbaade. Wangeela. Kan keenya dhiisi qoy kan keenya nuuf dhiisi. Kan keessa gaafachaa jira. Harka meeqa akka qabu. Ati allaan tokko dheettee kan amante dubbisteetu amante moo? Saaraa jedhamtu uskuti afaan kee qabatu adaba qabatu. Allaan tokkodha kan jette ati quraana kee dubbisteetu amante moo argiteetu amante? Himboo inni dura ilaa. Akka ani allahan kiyya tokko ta'uu ilaa na dhaggeeffadhu. Allahan tokko naan jetta eeyyeni tokko
Argiteettamoo isuma caafamee dubbifatteedha. Qoy sitti maa na dhagaye Tokko naa deebisi kaa gaaffii kallachaatiin. Sitti maa na dhaggeeffadhu. Ati amma kana ofii kee deebisuu dadhabdee allaa bira dhatte. Homaa hin dadhabne. Tokko ta'uu Meedhiisme akka tokko ta'e sitti maa na akka kee dhaggeeffadhu. callisee hin hordofne ani sirriitti qoradhee dubbisee tan hordofe malee callisee ittiin dhalanne. Ittiin dhalanne ani. Tasgabbaa imboo'in ilaa. Maa Imboo'in wala siyaasa biraa dhiisimee gifti. Dhiisi macaafa qur'aana kana jalqabarra yeroo akkas jettee ilaa kottu sitti agarsiisa. Baay'isawee ilaali. Macaafni qulqulluun keenya quraana keessan dura ture. Quraana keessan dura ture macaafni qulqulluun keenya. Ikkoo sitti maa bar sanayyuu waase baay'ee Quraana dura ture. ilaa jedhi jalqabarratti jechuudha waggaa akkasitti qur'aana banattuyyuu kun jalqabarratti ol jedha jedha huwa Allahu ahad jedha inni Allahaan tokkicha jedha. Do you understand me? Surah Ikhlas. Dubbisteetu ani koo qoyna dhagaye ayyume dubbisteetu amante Allaan tokko ta'uusaa moo argiteetu amante? Amani miti an dubbiseen amani waan ta'eefi ankeetis waaqni Si gaafachaan jira ayyu si gaafachaan jira qoy gaaffii koo na caqasime Oromiffaan haasa'iraa miti gaaffii koo na caqasi Allaan tokko ta'uusaa dubbisteetu amante moo ilaalteetu amanteedha? dubbiseen amani. Ayyee dubbisteetu amantee mi? Quraan durayyuu amantoonni jiran jiru. Qoy Hinduizimiin jira, Budizimiin jira. Isaan waaqni 10 jedhanii namanan. Amma fakkeenyaaf Hinduizimiin baay'ee amana. Qoy waaqoliin tolfamaa isaanii baay'ee dheedhaniitu amanu. Amantiin garaagaraa jira. Uumaan tokko jira jedhee kan amanu. Dura tasgabbaa ishii. Qoy na dhagaye kaa na dhagaye. Isaanis macaafa mataa isaanii qabu. Kan isaan jedhanis hin amanta jechuudhaati. Bishaan si kennu hoo dhugite waan bira keessa si. Ati homaa siyaasa barbaadde malee dhugaa baruu hin barbaanne. Homaa ofumaa ho'isuu barbaadde. Ilaa ati waaqni Dhugaa tokko ho'isuu jechuun barbaadde. fidee jette miti Eshi hin qoy dubbisee qoy fide. ayyu qoy gaaffii tokko si gaafadha. Qoy gaaffii tokko si gaafadha ayyu. Yoo nama dhageessu taate uskuti afaan kee qabadhu yoo nama Gaaffii dhageessu tokko si gaafadha. Takka gaaffii tokko si gaafadha. Dursa gaaffii si gaafadhe naa deebisi gaafii na gaafatte si deebisee gaaffii si Si gaafadhe deebisee hin bara. deebisi. Si Waan deebisee hin bara. hunda dura jiru ikkoo na dhaggeeffadhu akkuma nama macaafa sirriitti dubbiseetti girgiree gootee ol galte walla ayyarii irratti waan naa deddeebistu se'ee si yaadaa tureyyuu malee akkasitti ragaa tokko naa kennu waggaa 100 sitti fudhata hin seeni yaada. Maaliifii naan jedhu Keenya dhiisi kan keessanuu dubbisuudhaaf yaaleera siin jedheera. waan hunda dura maaltu ture Homaa siin namaan galuuf hin dhiise na malee. dhaggeeffadhu kaa na dhaggeeffadhu waan hunda dura maaltu ture jennaani waaqayyo abbaa waaqayyo ilmaa fi hafuura qulqulluutu ture jette waan hunda dura jechuudha. Fidi ragaa macaafa kee keessaa waaqa kana sadantu jalqaba ture jennaan. Ani waaqni koo kan itti amanuuf kan ittiin bulu qoy na dhagaye kaasiifan deebisa. Waaqa sadii kun jalqaba ture isa jedhu eessaa fidde? Deebii barbaadee miti siifan deebisa na dhagaye. Deebii akkamitti dubbatta beektaa sittiin hima. Deebii kan dubbattu Nan godhin siifan deebisa. Kunoo Na dhagaye. Callisi kaa callisi. hin dubbatiin an dubbii kee hin fedhu natti himte bar sadii Deebii dhuman sii deebisa waan biraan haasa'an jennee. ishee natti Deebii dhuman sii deebisa. natti Tokkoffaa hin jarjariin erga gaafattee dhaga'uudhaaf callisi afaan kee qabadhu. Si galee siyaasa biraa keessan galiin. waaqa sadii turanii natti himte goba. Ani waaqayyo abbaa ilmaa hafuura qulqulluu tana mana. Kanaafan jira siin jedhe malee murkiin akkasii wangeela irra siin jiru hin caafamne. Ati amma loojikii dhuma na gaafataa jirta. Loojikii ta'anaani anuu siin gaafadhan bara. Good night baby. Waan macaafarra hin jirretti amanaa jirtanii jechuudha. Kanuma amanuu waan tokko. Sii fedha kun. Ayyoo salaamu alaikum. Allaqe. Waan macaafarra hin jirre. Eshi tole siin immoo siin gaafadha. Fakkeenyaaf islaamummaan yookaan musliimni amantii addaamidha jettaniitu amantumii? Addaamurraa dhufe jettaniitu amantumii? Ragaa tokko naa kennitaa Muhammadiin dura islaamummaan jiraachuu isaatiif. Ragaa tokko naa kenni biyya lafaarra amantaa musliimaa jiraachuu isaatiif ragaa tokko duwwaa naa kenni. Ayyoo ati maanni qariin musliima naman gootu qariin kiristaanan taatu ati dhiisme
Gaaffii nama gaafatanii nama dhaggeeffataa nama Ay, adeemsisaa oduu malee dhumoo isuma barumas barbaadishin malee homaa dhugaa baruudhaaf miti. Callisi ati dubbattee dadhabdee ati immoo jalqaban da'uun bishaantu ture jette ati immoo waaqa dura bishaantu ture jette inti majnuun ati ganaa hospitaala Manuel galuu sirra jiraata ati hin beektu waa tokkoyyuu callisi. Asahii jedhanii ilaa jalqaba waa amantii islaamummaa turuu isaa qur'aana irraa sii kennu moo macaafa qulqulluu irraa sii kennu? Quraana Muhammadiitu fide moo eenyuuf fide? Quraanni Muhammadiin dura jira ture? Ati amma kan gaafattee Quraanni islaamummaa Muhammadiin dura jira ture? Naa deebisi qur'aanni kaa. Muhammadii ture ila qur'aana hin jenne ati islaamummaa Muhammadii ture Haa ta'u Muhammad dura hunduu haa ta'u ila islaamummanis haa ta'u quraannis haa ta'u amma fakkeenyaaf quraanni karaa Muhammadii dhufe miti na dhagaye gaaffii koo adda baafadhu gaaffii koo adda baafadhu islaamummaa Muhammadii dura deebii jiraachuu qabaannaan na isaa dhagaye kaa sallallahu alaihi wasallam ofumaa hin sitti waciin dhagaye. deebii qabaannaan na dhagaye islaamummaan fakkeenyaaf ishi deebii koo dhagaye gaaffii koo na dhagaye amma quraanni karaa Muhammadiin dhufe mi quraanni karaa Muhammadiin dhufe miti Waa'ee maalii yookaan na gaafachuu? isaaf bu'ee kaalifoota kara biraatu barreesse miti. Eshi dubbadhu. Gaaffiin koo maa inni islaamummaan amantaa addaamidha achirraa kaa'ee jira ture jettu miti amantaa raajoliidha amantaa addaamidha ittaniitu amantu mi fakkeenyaaf ragaa tokko naa kenni islaamummaan qoy islaamummaan qoy siifannee Macaafa qulqulluu gaaffii irraa koon sii xumurre kennu. gaaffii koon xumurre islaamummaan biyya lafaarra jiraachuu isaatiif Muhammadiin dura nuti amma Muhammad irraa jalqabnee jennee amanna. Si galeemi? Muhammadiitu fide amantaa kana. Muhammad jiraachuu isaan dura amantaan kun biyya lafaarra jiraachuu isaatiif ragaa tokko naa kenna. Hayyee sii kenna ila amma tasgabbaa'ii miira keessan seenini. Ani yoo feete macaafarraa sii kennuu danda'a. Hadiisarraa Macaafa illee keenya sii kennuu dhiisii itti danda'a. namantoo maafirraa Qur'aanarraa illee dubbista. xiqqoo sitti Itti maal jira na namantoo dhagaye Qur'aanarraa illee yoo sii kennuu amante danda'a. guutuu isaa Sitti fudhachuu qabda malee keessaa isa siif ta'u duwwaa miti. Irtaa habiibi. Itti namantoo amannaan hunda isaa fudhachuu qabda. Macaafa Hunda dhiisee isaa akka fudhachuu macaafa qabda. dhiisee Jalqaba sagalee ture, sagalichi waaqa ture, sagalichis waaqa ture isa jedhu amanuu qabda. ati macaafa Yesus dhiisee akka waaqa ta'uu keetti isaas isa dubbatu amanuu qabda. dhaggeeffadhu lubbuu Girees. Ani si dhagaan jira homaa. Atuu na dhaggeeffadhu ishee atuu Siin macaafa dhagaa. dhiisee akka Ani baay'een keetti si dhagaa baay'isawee. Ati siyaasa waan barbaadduufan si faana haasa'eera malee wallaahi atu kana wabillahi barbaadda. siyaasaan fedhu siin barbaadu si anoo hin jaalladhu Ishi tole siyaasa. siin dhagaa. Akkanan Ase. jedhe dhuguma jette hin dogoggoree atuu macaafa dhiistee akka keetti bulaa jirta ani osoo qur'aana bareedaa kana qabu maaltu macaafa qulqulluu bira nageessa si Ayi. laala. Namoonni Muhammadiin dura hin turre maaliin bulaa turan biyya lafaarra? Quraannoo karaa Muhammadiin dhufe maaliin itti bulaa turan? Mee kanumayyuu naa deebisi. Homaa Waan deebiin isaan qabduun itti bara. bulaa turan sitti maa bartas gabbaayi kaa. Muhammadii dura jalqaba maaltu ture beektaa? Injiiltu ture, zabuurtu ture, tawraattu ture, waan baay'ee ture. Dhiisi sana miti. Amma walumaa galatti Isaan kan islaamummaan keenyadha. Quraanni keessan isaan warra alal kitaab jedhamaniif kenname miti kun. hollisisiin jedhee barate. Amma gaafii Atuun gaafatte. beektuun barkan keessan atuun beektuun Koositti himaana Zabur dhaggeeffatu Injil jedhaa jira. eenyuuf kenname? Tawraat eenyuuf kenname? Warra alal kitaab jedhamnuuf nuyi fidha miti. Ahlal kitaabiin isini baay'izawee yaa ahlal Ayyee. kitaabii warri jedhamu isini. Akkoo zaburiin kan eenyu ture kan keenya miti. Faarfannaan daawit simbira jiraa qoy. Ikkoon nuyi Muusaadhaaf amma Jira fakkeenyaaf faarfannaan macaafni daawit simbira Muusaadhaaf jira. kennamee jira. Ila macaafa Muusaadhaaf kenname Nabiyullaahi Muusaa alayhi salaatu wassalaam isaaf kennametu jira. Macaafa Abrahaamiif yookaan Nabiyullaahi Ibraahimiif kennamee jira. Macaafa Yesuus Kiristoos yookaan immoo Iisaa ilma Maariyaamiif Iisaa ibnu Maariyaamiif kennametu jira. Akkasumas dhufee macaafa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam isaaniif kennametu jira. Macaafota baay'eetu jira sana rakkoon qabu. Garuu amma gaaffiin kee walumaa galatti islaamummaa Muhammadiin dura jiraachuu isaatii fi maali ragaan kan kee yoo jetta taate
Jalqabaa islaamummaa jechuun maal jechuu akka ta'e baruutu sirra jira. Isa hiikasaa natti himin hin barbaadu. Amantii musliimaa jira ture. Waa'ee amantiidha kan si gaafachaa jiru. Hiikoo amantii musliimaa fakkeenyaaf Addaam islaama ture, Nuh islaama ture. Amantiin musliimaa jira ture. Amma intinaan abaluun islaama ture, amaluun islaama ture doon ta'ini. Amma seenaan biyya lafaa jira miti fakkeenyaaf qoy na dhagaye. Addunyaa kana kan bulchaa turan fakkeenyaaf kan akka Giriik jira, Baabiloon fa'aa jiru miti mootoliin kan bulchaa turan. Addunyaa kan bulchaa turan. Room fa'aa jiru, Giriik fa'aa jiru miti. Seenaan biyya lafaa jira. Seenaan amantoolees kiristiyaanumaanis jaarraa meeqa akka jalqabe amantooleen biyya lafaarra jiran hundumtu jaarraatti jalqaban jira. Fakkeenyaaf mootolii biyya kana bulchan gidduuttis haa ta'u seenaa biyya lafaa seenaa amantii keessas haa ta'u amantaan musliimaa biyya lafaarra jiraachuu isaatiif Muhammadiin dura ragaa tokko naa kennidha. Kana sitti maa jira barna dhaga'uu dadhabde malee an jalqabarraa kaasee Addaam yookaan dammoo Aadamiin islaama ture. Akkamitti islaama ture inni maal ta'ee islaama ture jechuun immoo hiikaa islaamummaa beekuun dirqama sirra jiraata gaa. Hiikasaa waan fedhe jedhee ati indee waan fedhe jedhi hiikasaa. Aadam islaama ture fakkeenyaaf. Amantaa musliimaa jiraachuu isaatiif ragaa naa kennidha malee ani bar islaama hin turre siin jechaan jiru. Isin amantiin islaamummaa addaamirraa jalqabee ture amantii raajolii ture jettaniitu amantuumi. Gaaffiin kee kana dambara. Amantaa musliimaa garuu biyya lafaarra jiraachuu isaatiif Muhammad odoon dhufiin ture ragaa tokko naa kenni. Maqaan musliima jedhamuyyuu tokko naa kenni. Ikkoo musliimaan maanni sila musliimaa natti mimee an islaama kan hin Amantaa keessan kaa amantaa keessan. Islaama jedhaa jirraa bar islaama yoo ta'e immoo sitti maa jira amma Addaamiin islaama ture siin jedhe bar. Akkoo amantiin ture jaarraa sana. Kunoo agartee. Amantiin ture. Amantiin haa jiraatus haa dhibuus inni garuu islaama ture. Akkamitti islaama ture maal ta'ee islaama ture jettee gaafachuu sirra jiraata ture. Eshi akkamitti islaama ta'e? The first islaama jechuun rabbi tokkicha qofa dhugoomsuu of dabarsanii rabbi tokkicha qofaaf ajajamu rabbi qofa kadhachuu isa qofaaf ajajamu jechuudha islaama jechuun. Addaam ammoo rabbi tokkicha qofa gabbara ture. Rabbi tokkicha qofa kadhata ture. Rabbi qofaaf jiraata ture jechuudha. Of dabarsee rabbiif of kennee jiraata ture. Kanaafuu Addaam islaama ture jechuudha. Aga rabbi tokkicha qofa tokkoomsee gabbaraa turetti islaama ture jechuudha. Malee islaamummaa jechuun hiika biraa hin qabu. Islaama jechuun rabbi tokkichoomsu. Kanaaf amantaa musliimaa hin jedhiin akka amantaan musliimaa Addaamirraa jalqabeeyyuu ture jettanii hin dubbatina. Kanaafuu kana ka Addaam waaqa tokkicha sanuu Addaam dura yaanii uumamni biraayyuu hin jiru ture. Inni Yesuusii keessiin beeku nama sii gabbaru siin qabu hafuura qulqulluu keessiin beeku rabbi tokkichatu isa uume isuma gabbaraa ture jechuudha. Rabbi tokkicha gabbaruu jechuun immoo islaama jechuudha. Huwal islaama. Kun isa amma ati isa caafame naa dubbisaa jirtan bara amma wanta biraa keessan galii. Inni akka keessi waan hin caafamne sammuu kiyya keessaa sitti dubbadhuure. Eshi fakkeenyaaf amma namni tokko musliima ta'uudhaaf Muhammaditti amanuu qabaa Quraanatti amanuu qabamii. Muhammaditti amanuu qabaa Quraanatti amanuu qabaa dursaa rabbi tokkichatti amanuu qaba. Waggaa rabbi tokkichatti amanuu namni musliima innaa ta'u akkamitti shahaadaa qabata? Ati mimee yeroo ergamaa eenyu keessa jirta fakkeenyaaf yeroo ergamaa Iyesuus keessa turte yoo ta'e laa ilaaha illallah Iyesuus rasuulallah jettee qabachuu hin dandeessa ture jechuudha. Osoo yeroo ergamaa osoo Ibraahiimis ture osoo Musees ture yeroo Iyesuus keenyaaf isaan keessan tokko miti amma waa'ee dhuma keessan haasa'e waa'ee keenyaaf fakkeenyaaf osoo yeroo Iyesuus keenya waaqa ture fooniin kan mul'atedha. Dhiisi sana dhiisi rakkoon qabu. Isa nuuf dhiisi gaa dhiisi maayinni nuti tamanoo kan kee isaa keeti kan kee namadhaa ergamaa duwwaadha. Keenya garuu waaqa ture foonii mul'ateera. Callisi. Yeroo nabiyyulla yoo achi dhaqne immoo ganaa immoo kiyyoo harka keetiin itti of galchite jedhu maanfi.
ittiin dhalanne dubbiseetanii akka sammuu kiyyaatti jedhe malee macaafarra hin jiru gadi qoreetan amane waan barbaadee na gaafachuu dandeessa. Ishee dhiisi sana maal jedhaa turre seetee maal jedhaa turre amma kan jedhaa turre maali? Namni musliimennaa ta'u Muhammaditti amanuu qaba. Muhammad ergamaa ta'uusaa jechuu kooti malee Muhammaditti bulan jechuu kiyya. Nuti amma fakkeenyaaf ani dhaloonni kiyyaa yeroo dhaloota Abrahaam osoon ta'ee laa ilaaha illallah Abrahaam rasuulallah jedheen shahadaa qabachuun irra jiraata. Yeroo Iisaa yoo ture Rabbi tokkicha Iisaan ergamaadha jechuun irra jiraata. Amma immoo yeroo itti jirru Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan ta'eefi Rabbi tokkicha Muhammad ammoo gabrichaa fi Quraanni ture dura. Ergamaadha jechuudha. Quraanni ture. Quraanni ture dura. Yeroo kamitti? Muhammadin dura asa. Muhammadin tura Qur'aana osoo hin taane macaafonni biraa hin jiru turanii. Qur'aanni Muhammaditti kan inni buufame. Maal fa? Tawraat ture, Zabuur ture, Injiil. Amma jira asin bira. Suufii ture kan amma jira asin bira Tawraat. Fi warroota sadarkaa hin jiru, hin barreeffame, hin balleeffame. Maalitti beekte? Maalitti bartan barreeffamuusa? Qur'aana keessatti nu barreeffame. Qur'aana keessatti. Originaalli isin bira odoo hin jiriin hin jiraatiin akkamitti barreeffamuusaa bartan? Qur'aana keessatti akkas jedhamee dubbatame. Wangeelli eeyyee sirriidha. Wangeelli yookaan injiilli Qur'aana ture of course garuu wangeelli inni sirriin hin jiru. Akkamitti hin jiru? Akkamitti barte inni sirrii amma originaala fakkeenyaaf qoy na dhagayi. Na dhagayi. Injiili jechuun kan Yesuus Kiristoos miti. Isa situ jedhe wangeelli keenya waan akkasii hin qabu. Ikkoo wangeelli kan eenyuti? Wangeelli kan eenyuti? Macaafa eenyuti? Macaafa Yesuus odoon ta'in seenaa Yesuus kan of keessatti qabatedha. Ikkoo waa'ee seenaa Yesuus dubbata walumaa galatti. Kan keenya ka. Ikkoo injiilini macaafa waa'ee seenaa Yesuus Kiristoos dubbata. Akkas taanaan hin amantaa wangeela amma jirutti. Sitti maa jira na dhaggeeffadhu kaa. Hin amantaayi. Maali mucaan kun garuu mataan isaa nagaa. Hin amantaayi buufamee fi erga jettee hin amantaayi. Hin amana akkamitti amana hunda isaatti hin amantaa. Akkamitti akka amanu immoo sitti hima. Yesuus Kiristoosiin fakkeenyaaf macaafa irratti wanti barraa'u wanta Yesuus Kiristoos dubbate saa walalaa abboommii inni abboometu macaafa qulqulluu irratti barraa'e miti. Barsiisa seenaasaa. Barsiisa isaatu macaafa qulqulluu irratti barraa'e. Yesuus Kiristoos afaan maaliitiin barsiisaa ture? Afaan yeroo sana tureen. Biraayistis jira. Afaan garagaraatu jira. Afaan garagaraa miti. Afaan lama ture. Afaan lama sun maali? Ibraayistiinis jira. Aramaayikiinis jira. Kalas allaqe. Yesuus Kiristoosiin barnoota kan inni barsiisaa ture afaan Aramaayikii fi afaan Ibreenyaa fi Aramaayikii ture. Jaarraa meeqa booda macaafni qulqulluun afaan maaliitiin barraa'e? Jaarraa meeqa booda? Ergii Yesuus Kiristoosiin ture maal ta'ee ka'ee afaan maaliitiin barraa'e macaafni qulqulluun? Gara Giriikiitti hiikame afaan Giriikiiti. Inni kame miti in barraa'e jedhi. Kakuu haaraadha kakuu moofaa Ibraayistiidhaani. Ikkoo in barraa'e jedhi malee in jijjiira inni kame jedhi. Kakuu haaraatu barreeffame kaa. Hiikaa kan jedhamu kakuun moofaa gara Giriikiitti hiikameera. Hiikaa kan jedhamu sittima. Hiika jechuun hamma fakkeenya jalqaba isaa Giriikiidhaan barraa'inaan. Maayini kan koonatti maayartamoo kan koona barsiisuufi. Macaafa qulqulluu keenya keessa na dhagahi. Buluu kidaanii fi addis kidaanii kakuu moofaaf kakuu haaraan jira. Tokkuma. Tokko miti. Isa dhiisi qoy. Kan keenya nuuf dhiisi. Kan keenya bakka buutee hin deebisiin. Tokko miti na dhagahi. Yesuus Kiristoos waan kakuu moofaa keessa jiru shaaruuf hin dhufne hin jenne abboommii achi keessa jiru tokkollee shaaruuf hin dhufne hin jenne moo?
amma kaayyoon isaa tokko miti hin jenne ani amma na dhagaye kaayyoon isaa miti kana. Kaayyoon isaa ergi tokko ta'e macaafichi tokkuma jechuudha. Ergama waan tokko dubbata. Siif haa ta'u rakkoon qabu. Alas ergi akkas ta'e macaafni kan inni barraa'een afaan Giriikiitiin miti. Kakuun haaraa akkasitti caafame. Yerichatti Giriiktu bulchaa ture waan ta'eef afaan koyinee Giriik jedhamutu dhuunfatee jira sababa kanaanidha. Kakuu moofaa keessatti waan Yesuus jira. Barnoonni Yesuus barsiise jira kakuu moofaa keessa. Bara sanan turre inni. Allaqee kanaafuu dhiisishi. Waa isaa garuu raajoliin baay'ee dubbataniiru. Dhiisi waa isaa siin hin jenneen barnoonni Yesuus Kiristoos barsiisee kakuu moofaa keessa jira hin jiru jette maaliif sababa inni hin jiru siin jedheen hin jiru. Kanaafuu nuyi kakuu isa inni barsiise haasa'aa jirra. Yesuus Kiristoosiin kan inni barsiisaa tureeni. Keenya immoo wal qabataadha kakuun moofaa fi kakuun haaraa macaafa waliin gatu miti. Amma macaafni keenya seenaa tokko. Ingataaf osoo hin taane kiliir godhannee bira darbinaa. Jalqabaa kaasee uumamaa kaasee haga xumuraatti seenaa wal fakkaataa tokko qaba. Dhalli namaa kufeera sababii cubbuutiin fayyisaan akka dhufu immoo hin dubbata. Karaa garaagaraatiin fayyisaan akkamitti akka dhufu haasa'a. Akuufu dhiisi sana rakkoon qabu. Ani fataas jirra maaltu achi nu geessinu. Yoo barbaade akuufoo barbaade waan fedhe haa ta'u nun galchu sana. Ana galcha maaliif nan galchu hundee? Ani kanatti namana. Asitutti namanu. ትመጣለህ ወይስ አትመጣም? ከዚህ ህዝቡ እየተጫረሰ ነው። ነደግፈዱ ሴራን አልሲን ጀዴ ማል ጀቴ አማ መጫፍኒ ቁልቁሉኒ ጀቴ ማሊፍ መጫፈ ወንጌላ ይንፉደቱ ጀናኒ ሰበበኒ በረዘሜፍ ሰበበ ኢኒ ወንጌሊ ዱጋኒ ጀልቀባ አከሚት በርቴ በረዘሙ ሳይ እኮ አከ ኢኒት በረዘሜ ሲቲ ማጅራ ማ ዱቢ ወሊን አከሚት በርቴ እኮ ለደግና ዴቪስ እኮ ሲቲ ማጅራ Wangeela jechuuni yookaan dammoo injiil jechuuni barnoota Yesuus Kiristoos barsiise yookaan dammoo abboommii Yesuus Kiristoos abboome. Walumaa galatti kana injiil jechuun jechuudha. Kana wangeela jechuun maaliif injiil jedhee afaan biraatti deebinaa waan biraatti fudhattaati. Yesuus Kiristoosiin kan inni barsiisaa ture. Amma waa'ee amantii haasaa irraa miti. Eeyyeka waa'ee amantii haasaa jira. Kun jaalalaan haasa'e bakka siyaasa biraa warra siyaasa odeessaniif dhiisi. Waa biraan makiin seeraan haasa'e. Lubbuu na dhaggeeffadhu ishee. Ani waan akkasiin jaaladhu kanaaf dhugaa. Ani seeraanis siyaasaa irraa amma kan kee keessa seenee cabsee yookaan jallisee siyaasaan jiru mi. Wanta cabu jiraatee waan cabsi. Wallaahi cabsi keessaa gati waan cabaa maalirraa godha silaa. Hundi waan cabaadha silaas somaa waan fayyaa keessaan qabu silaas keessaan fudhadhu. Ishi rakkoon qabu. Rakkoon qabu na dhaggeeffadhu tasgabbaa. Isa kamtu akka cabaate anuu si agarsiisa. Wal bira qabee lamaan saa'u sakamtuu cabaa sakamtuu fayyaa akka Yesuus nama liqimsii jedha tokko. Yesuus bineensa dhan jennee nuti waaqa guutuu nama guutuu jennee daman. Rukutamii afurii kun sirraa haifatamu. Afuurri kun sirraa haifatamu bi'inillah maqaa gooftaa Yesuusiini. Tasgabbaa yaadama miira keessatti walii wassalaam warahmatullah. Akkana siin jedhee mucaa Girees jedhamtu. Macaafni qulqulluun akkamitti ayyuu ati barrazamaa jettee macaafni qulqulluun sirrii miti maaliif jettee hojjette kun irraa ifatame bar wallaa ifataminaa irraa ifatame mucaarraa gaarii. Badaa. Gabbaa ishii. Akkana siin jedheen macaafni qulqulluun Yesuus Kiristoos kan barsiisaa ture afaan Aramaayikii fi afaan Ibreenyaa ture. Garuu jaarraa meeqa booda immoo original scripture in jiran bar amma ayyuu na dhagayme amma original scripture in jira warri biyyitti Yesuus itti barsiise abbootiin bara sana turan duukaa butoonni bara sana turanuu jiruun bar amma original scripture in jira caaffanni inni original in jira isa hiikame fiddeetu akkamitti barrazameera naan jettaati original iyyuu jiran bar amma eenyutu barreesse war duukaa butoota kaa Ikko duukaa boototni eenyu sila eenyu ture 12 turan 12 sana keessaa eenyu baay'ooliin isaanii barreessaniiru garuu abbootiitu funaane eenyutu barreessaa ture isaan duukaa butootatu barreessaa ture
duuka buutota isaanii yaani inni bartoota 12 qaba ture nama na barsiisu nama 12 qaba ture 12 sana keessaa eenyutu barreessaa ture hunduu hin sa'aan barreessine. eenyu Fakkeenyaaf isaan Yaaqoob barreessa barreesseera, Yohannis barreesseera, Phexros barreesseera, isa eenyu fi kaan immoo eenyu Phaawulos jettee barreesseera. eenyu fi eenyu jettee Fakkeenyaaf Phexros isa tokkoffaaf isa lammaffaa jira. Ergaan Phexros Phexros tokkoffaaf tokko lammaffaan dhugaadha jira. Phexros barataa Yesuus ture ishii kan biraa Yaaqoobis eenyu jira. Yaaqoob barataa isaa ture moo barataa Yesuus ture Duukaa bu'aasaa ture ka'ee. Yaaqoob obboleessa Yihudaadha. barataa kan inni barsiise si gaafadhiyaan barataa kan inni barsiise Yesuus Kiristoos kan teessisee qucci balu jedhee kan inni barsiisaa tureeni afaanii Aramaayikiif Ibrinyaatiin macaafni afaan Aramaayikiif amma fakkeenyaa fi kan keenya Qur'aanni Akkoo jira isaan amma orjinaaliin jira amma koo eessa jira amma fidaa barreessa qoy na dhagahime na dhagahi fakki qoy na dhagahime ayyuu na dhagahi fakkeenyaaf ani amma quraanni barreeffameera jechuu kooti jechuu yoon barbaade quraana orjinaalii harka kootti qabachuun qaba miti na dhagahi qoy kun orjinaalii kanuma bar orjinaaliin kana jad isa Qur'aanni qoy fakkeenyadhaan bar amma maayin isin galuyi amma ishee fakkeenyaaf macaafa qulqulluu barreeffameera jechuudhaaf orjinaalichi si bira ta'uu qaba malee orjinaalichi odoon qabatamii odoon qabatiin kun barreeffameera jechuudhaaf akkamitti barteedha. ikkoo Isin barreeffameera galuyi akkana godhu orjinaaliin isaa sababan jiraanneef kan hin barreeffameera jedhu osoo dhugaa macaafni kun afaan Aramaayikii orjinaalichi yookaan jira orjinaal fidaa iskiripchariin isaa jira beenu fidaa dubbisi seenaa qo'adhu fidaa armaayikiidhaanis jira ibraayistiidhaanis fidaa jira fidaa jiibuu jira maal deemi ajjinaanii qo'adhu ka googilii godhi. googilii irratti maal jedhee Intarneetii barraa'e qabda as oduu maaliif odeessitare oduu homaan fidi beeki fidi natti himi dubbisi ka deemi natti himi dubbisi natti himi sitti ma kunoo googilii irra seenadheeraa jira maal jedhee barraa'ee jira jedhi sarchii godhi kan laali natti himi maal jedhee barraa'ee jira macaafni qulqulluun kan barraa'ee jedhamee dubbatame afaan Giriikiitiin isa orjinaal Giriikiitiin qophaa'e iskiripchariin kunoo jira moo kan hin jiru jedhiitii sarchii godhi ibraayistiidhaanis armaayikiidhaanis. haadha koo yoo waan tokko hin beekne ta'e uskut kalas jira jetta hin jiru jetta waan hin jirre maaliin godha jetta kana jetta ol fuuta gadi fuuta as qabda achi qabda maafii wala shay gizee dadhabde akka barreeffame osoo hin taane akka mataa koottiin dubbadhe jetta anta majnuun walakeef yaa akhi anta tamaam walakin anta tamaam ati fayyuma nagumaa Ayyu, ba'allaha sirri ayyu. ishi oromtitti Sitti muu rakkoo kee dhugsuma dhugaa rabbii isuma si jaaladhu sitti muu nama jala dudubbatta malee tooraan nama haasofsiiftee dhugaa islaamummaas nama barsiiftuu dhugaa kiristaanaa baruun barbaaddu. Garuu hin barbaada Yesuus garuu hin dhufa. ilaa hin barbaada akkamitti barbaada beektaa wanta tokko fakkeenyaa fi ani allahan waaqa yoo siin jedhe yookaan immoo allahan uumaa waa hundaati yoo siin jedhe allahan uumaa waa hundaa ta'uuf ragaa sii baasuun qaba kanaafuu atis Yesuus waaqa yookaan immoo amantii kiristaanummaa na barsiisuu fi ragaa waliin dubbachuu qabda akka mucaa ammaa waaqa sadiitu dur qaba turani jedhe eessaa fiddee fidi jennaan dubbatee dadhabee macaafarratti hin barroofne jedhe an akkuma waan amaneef yaaduma kiyyarraa dubbadhee jedhe kun immoo in hojjetu akkamitti hin Atoo hojjetu jala haasoftaa, atoo jala haasoftaa attamitti sii deebisuu sila. Atoo hin beeku tooraan amma fakkeenyaaf akkas jettee nama namansiiftu. mucattii wallaggaa siin jedha fakkeenyaaf mucattii wallaggaa biyyi kee eessa siin jedheennaan maqaan koo oromtittiidha yoo jette fudhatama hin qabu gaa si jala dubbachuun dirqamaa bar Isaan mosuu an kan tattee si nama gaafadhe maqaati dhaggeeffattu. kan natti himaa jirtu hin dubbatta ati bara amma fakkeenya utuu waa'ee Yesuus si gaafadhe ati waa'ee abbaa bira dhatta yoon dhaqee shi waa'ee abbaa si gaafadhe hafuura bira dhatta woon hafuura bira dhaqe Yesuusitti deebita yoon Yesuus bira dhufe waaqa sadiitti dhattaati akkamitti akkasitti namni walii gala xayyeef gizeen akka sana lakkoofsi tokko barreessee na seensisi maaloo jedhee girgirii godhu bakka awwama ta'e na hubachiisee in hubata jedhee yaade amma Jala kan kee haasofte maqaan kaa dhugaa rabbii situ rakkoo qaba sitti maan jiraam jala naasayin hin gaafattaa yoo islaamimicha dhugaadha ta'e akkas akkasitti dhugaadha waan jetteetti. dhugaan taane dubbataa rakaa giiftii akkana jedhee bar waaqa sadi ila hafuura qulqulluufi jedhe abbaa fi hafuura qulqulluunii fi waldiin jedhe jalqabuma turanii jedhe ishi jalqaba turan obboleessa kiyya eeyyeen maasha Allah namatti tola dhugaa dubbachuuf fidish illaalla
kunu macaafni harka jira jennaan waa tokko fiduu dide. Fidi jedhe in karakkare ala dadhabu an akkuma yaadee waan amaneef jedhe malee macaafa irratti hin barroofne jedhe. Kun akkamitti ishaanayyuun maaliin balleesse? Waan balleesse qaba hin balleessine. Waan dubbattu ragaa wajjin hoggaa dubbattu namatti tola jechuudha. Siigalee sanumaaf malee ani wallaahi wabillaahi wanta tokko isin jalan dubbadhu waggaa waasin gaafadhe ragaadhaan kun akkasitti akkas jedhame hoo jettan salaamaat walii gallee anis isinirra hubadhe sinis narra hubachuu dandeessu. Ummati Yesuusitti amane giiftii ko. Yesuusiin malee dhugaan hin jiru. Yesuusiin malee karaan hin jiru. Yesuus karaadha dhugaadha jireenya sattaman isa dhufe cubbuu keessaa nu baase. Anaayyoo ta'e malee eenyu garaa abbaa an cubbuun qabu cubbuu kiyyammoo kan keessaa cubbuu kiyyammoo akkitti keessaa ba'u yoo har'a cubbuu godhellee in tobbadhaa karaa rabbii kiyyaatti deebi'a du'aayin godha naa dhiifama yoo osoo du'aayin qabu kana fiin jedhamu of sossoba immoo guzoo wada jahannama galaa ina dabama oggaa dabbii kiyya fixadhee sababa laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah jedheefiyyuu bishaan jannataatiin ofirraa dhiqadhee qulqullaa'ee jannata keessa dhaqee qullicha. Yoom eenyu dhufee isin fudhata? Eenyu dhufee isin fudhata? Qoyme attamitti fudhatamtu eenyutu immoo dhufee isin fudhata ishii kana natti? Tasgabbaa'ii. Eenyu dhufee isin fudhata attamitti immoo fudhatamtu moo qofuma keessanii natti himame wantichi? Laa Oromtiitti maali dhabiiftaa? Oromtiitti isaan warri durboonni musliimaa warri lafarra jiran kuni jannata galuun isaanii hin beekamu. Maaliif rabbiin iyyuu ijoollee dubaraa qopheessee jira kan jannata galu jechuudha. Ijoollee bareedduu ta'a qopheessee jira waan ta'eef itti maan jira bifti? Ragaa fidi. Rabbii warree jannata keessaa qopheessee jira warri lafarra jiran jannata galuu hin beekaman waan jedhu ragaa fidi. Ragaa malee dubbatamu mana keenyatti maaliif ishee galii? Meeshaa bukkee irsa qome waan tokko wantu gaafinatti jira. Ayyuun agarsiifaa baay'atu beeyyesus. ما غرغري بايستو سبحانه وتعالى لا حول ولا قوة إلا بالله إنا لله وإنا إليه أيو سيطانة توبة مالينا من توبة يافوري چكو سرعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله إنا لله وإنا إليه راجعون لا حول ولا قوة إلا بالله Ayyuko. Kadhannaa jalqabaa irraati immoo firiizim medhi. Kadhannaa irra jirra. Ifatamaa in ifatamtan. In ifatamnu nuun maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Abbaan dhaaluun qaba ayyuko. Abbaa deebiin dhufeensi fudhadha. Iddoon jiraattanaan jedhu abdiin qabaan mee. Ani immoo eenyu abbaan kee kan akkasiin jedhe. Yesus Kristos isa naaf ture isa naaf jedhee gooftaa keeti miti garuu ani immoo Yesus Kristos macaafuma keessatti maal akka jedhe sitti hima warri gooftaa naan jettanu tokkoon keessan bakkan dhaqu sin dhaxxan mana abbaallee kattoo attaa geenyum in argattanu jedhe kanaafuu ati amma gooftaa jedheera moon jenne jedheera ansii baasoo aduwaatiin naan baafne Maatiyos wangeela Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 22 irratti akkas jedha siin baasaanu ayyuko wanni ati baruu qabdu wala ummanni kun ayyuko na jedha naaseen kaa ila taraanaa kenna na barsiisu waan wallaale na barsiisu ayyuko ila obboleettii koo bareedduu yoo ani wallaale na barsiisuuf dhaaf obboleessa kiyya deebinaan jetta yookiin ammoo yeroo an dubbadhu na dhageeffadhu kayitii iddoo wallaaletti taraanaa keetee kaatee deebite na wachista. Yesus Kiristoos yaa gooftaa naan jechuu duwwaadha maqaa keetiin hafuuratamuu baafneerra maqaa keetiin seexana waan baay'ee dubbateeti ani ammoo warroon akkas naan jetta yaa gooftaa naan jettan gaafa isa dhumaatti ammoo fuula abbaa kootii duraa badaa isiniin jedhaa jedha. Siigalee kan ammoo sin morman ayyuuko wallaa. Kanaafuu ati gooftaa jettamuun jettu. Nan jedha midhaaseen jedha gooftaa miti mootii waaqa waaqotaatiin jedha. Yesus Kiristoos fuula koo duraa turi siin jedhamu hin jedhu. In jedha sirriitti hin jedha.
አለቀ። ፍጤያቱ ፍጤ ምን አለ ሌላ ችግር አለ? እሺ አዩኮ አሽቃበጡ ዱዋዳን ቤነን በርሲስቱ ላለ ቦሌቲ ኮ ነደገፈዱ ቃ አካከ ቢሻኑ ብራን ቀቡ ገሩ ቢፋው ሃሌሉያ አሜን በኢየሱስ ስም አሜን። አዩኮ ነደገፈዱ በሬቱ ኮ ኢላ አቲኒ ሚዲያ ረት ኦልባቴ ጋፍ ኦልባቴ ዋና ከና ዱበቱ ashbaabatu duwwaadhaan ammoo barumsa yookaan immoo nama mooyattu amalaa fi yaadaan nama moo'atu. Yesuus Kiristoos anaan maaliif akkas jedha beektaa? Anaanii miti kan jedhu Yesuus hifatami garuu. Ati gooftaan jettuu? Innan jedha na dhageeffadhu gooftaa miti waaqa waaqotaa mootii moototaan jedhaan. Na dhageeffadhu Yesuus Kiristoos Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 22 irratti isin waaqadhaaf olabbaa kootii duratti jedha. Garuu lakkoofsa 15 biratti yoo dubbiftee jiraatte warri gogaa hoolaa uffatanii dhuftan jedha. Ani amanaa ta'ee gooftaa isaan jedheeti maqaa isaa uffadhee dhufee keessi kiyya summii yoo qabaate keessi kiyya hammeennaa guutama yoo ta'e an tajaajilaa ta'ee faarfataa ta'ee faarfachaa duwwaadhaan jennata seenaa miti duukawwaa Yesuus Kiristoos ta'a miti yookiin tajaajilaa ta'e madarakii gubbaa dhaabbadhee maqaa isaa leellisee seexana baasee duukaa isaa bu'ee jennata galaa miti ayyuuko. Warra akkasii kanaan wayyoo jedhee akeekkachiisa inni sii galee warri keessi isaanii summii warri gubbaan isaanii maqaa isaa uffatee deebi'uun jedha sii galee. Ati har'a iyyuu fakkeenya yoo siin fudhadhee Maarqoos 16 irratti yoo dubbistee jiraatte akkuma ati luqqisii fudhataatti luqqisii fudhadhee siif himaan. Ammumayyuu firdii jala jirtaati ayyaana waaqaa jala yookiin ayyaana rabbii tokkichaa jedhatu san jala yuun jirtu ati. Warri namannes warri hin cuumamnes ammumayyuu firdii jala jiraa jedhee dubbata gooftaan keenya laa. Sii galee warri inni waakkatu ammoo akkasin dhageeffadhu. Warri inni waakkatu ammoo 15 irra dhaqii dubbifadhu. Sii galee deebiinsa achumatti sii gala battaluma sanitti warri keessi isaanii summii gubbaan isaanii ammoo gooftaa Yesuus Kiristoos fakkaataniin jedha inni dubbadhu. Haleluuyaa. Kanaafuu walumaa galatti macaafni kee adda addummaa in kijiba jechuudha. Bakkuma tokkotti hin kijibu guutumaan guututti wal deeggara walirra dhaabbata. Akkamitti akka hin kijibu immoo sitti agarsiisa ga'an. Hedduma amma dubbatteerraa jechuudha. Wama amma dubbatteerraa macaafni kee akka kijibaa ta'ee sitti agarsiisa jechuudha. Maal jedha jettee asirratti Maatiyos 7:22 irratti isin dhugumatti jedhe guyyaa isa dhumaa sanatti namoonni baay'een yaa gooftaa nuyi maqaa keetiin raajii dubbanneerra maqaa keetiin hafuurota hamoota baafneerra hojii aangoos maqaa keetiin baay'ee hojjanneerra miti anaan jedhu. Ani immoo jedhe yeroo sanitti matuma ani isin hin beeku isin warra hamaa hojjattani ija koo dura badaa jedheen mul'inatti isinitti himaa jedhe. Asitti yaa gooftaa namni naan jettu anoo tasuma sin beeku ija koo duraa badisiin jedha naan jedha dhaqee iddoo biraatti immoo yaa gooftaa naan jedhi yoo jedhe macaafni kijibaa jira jechuudha. Ayyuko. Asirratti baanii wakii fakkeessu yookaan ashbaaqatu duwwaadhaan na hubachiisuu dandeetta? Wallaa wabillaa ashqaabbataa hin jiru. Maa waan asitti gooftaa nama naan jedhe ani hin beeku jedha inni asitti na abaara asitti na tintinii jedha bakka biraatti immoo dhaqee waa gooftaa naan jedhe yoo jedhe callis inxammifamme afaan qabatamu hin ta'u namni lama wal duukan mata durecha dubbistu kaayefiri Elso qoqqoyaa farduukan dubbadhaara qoyati ayyuko tasgabbaa miira keessaa bahe hafuurri kun sirraa rukutamu maalibboo hamni bannaati hafuurri hamaan rukutamu dhugaa waaqayyo rukutamu inshaallah maqaa abbaa kootiiti yeeni maqaa gooftaa macaan sirraa rukutamu beetini kanaafuu meegaa ishii macaafni kuni ishii
Ila iddoo immoo Yesuus Kiristoosiin ila asitti ila firaa kiyya na dhaggeeffadhu obboleessa kiyya si jaalladha na jaallatta si kabaja na kabaja waan ta'eefi asitti Yesuus Kiristoosiin maal jedhaa jira warra yaa gooftaa naan jettanuu tasumayyuu isin hin beeku ija koo duraa badaa isiniin jedha isin kattoo attaa geenyunyimii jedhaara miti iddoo biraa immoo ishi asitti an gooftaa miti jedhe miti ishi iddoo immoo Yesuus Kiristoos Gooftummaa isaa biraan barbaadina ayyuko asumatti dhaabbadhu an deebii kana asumatti siilaadha matsaafuma keessa idduma kanatti siilaadha ayyuko tokkoffaa wanni ati beeku qabdu ishi qoy ayyuko ne lankaala kanaaf siin jedhara ayyuko matsaafa keenya kana yeroo dubbisuu barbaaddu wanna siin kale tokko jira asumaan dhaamsa siidhama Matsaafa yeroo ilaaltu maqaadhumaaf isa duuka bu'uu jedha kun qoy yeroo tokko inni ibsaafi maqaadhumaaf isa duuka bu'uu jedha maqaadhaaf jechuun immoo maqaasaa gooftaa koo maaloo waaqoo koo jedhanii duuka bu'uutu iyyee jahannama nama seensisa maaliif inni sababaa ergama ta'eef waaqummaan isaan hin maluu jechuu allaqee daqqaqee dubbadhu ayyuko wal dhaggeeffannaa obboleettii koo si kabaja sin jaaladha baay'ee jaalala hiiki kan afaan oromootti hiiki Giriitiin barraa'e. Ayyuko ishi qoy laanne jedhani. Ishi firaatiyya. Firaakiyya jedhe. Ishi firakiyya siusiin jedha rakkoon qabu. Kanaafuu matsaafa qulqulluu kana dubbisuuf yoo barbaadde jette duraan dursitee maaltu sirraa akka eegamu beektaa? Ishi. Bifa machiitiin yoo laalte gonkumaa matsaafni qulqulluun si hin galu. Garuu Ishi qoy machoofte ilaalatta dhugaa akka itti machoofte sitti mana dhugaa machoofne anuu machoofne Ishi na dhageeffadhu laayyoo ayyuu na jala dubbate disti. Maalo osoo machaa hin machoofte naan jetti anuu machoofne akka machoofne sitti malu. Ayyuu na dhageeffadhu machaa'uun kana duwwaadha miti na dhageeffadhu machaa'uun alkoolii yookaan daadhii wayii dhuguu duwwaa miti na dhageeffadhu. Waa'ee wangeelaa sirriitti si barsiisa waa'ee wangeelaa hin beeku na barsiisi jedhe. Siigalee anammoo waa'ee quraanaa iddoon gaafinatti ayyuu koo bakka kana na barsiisisiin jedha. Siigalee miti waa'ee wangeelaa sirriitti si barsiisaa na dhageeffadhu. Matsaafa qulqulluu gaafa ilaaltu luqqisii keessaa fuutee jettee bifa machiitiin ilaalatta. Siigalee miti garuu hafuuricha ittiin matsaafa qulqulluu kana ittiin ilaaltu akkamitti argachuu dandeetta beektaa? Yoo Yesuus Kiristoositti amante duwwaadha hafuura kana kan fudhachuu dandeettu kan ittiin ilaalte kan ittiin hubachuu dandeettu jechuudha. Siigalee kanaafi waa'ee mata duree amma dubbatte maqaadhuma duwwaaf isaan duuka bu'uu jedhu kana ol deebiiti lakkoobsu boqonnama kana keessa lakkoobsa amma waa biraa miti ilaa an afurri na keessa jiru an garuu afura inuman baafataa jiraatillee nama hormite rakkoon qabu an afurri inumana keessa jira haa ta'u garuu maal siin jechuu barbaadeeti anamma waan biraa osoo hin taane kun afaanicha kanatu naa galuu dide naa hiikii ilaa guyyaa isa dhumaa san jechuu yoom jechuudha guyyaa qiyaamaa guyyaa firdii jechuudha mitiiree sanitti namoonni baay'een jedhe namoonni baay'een maanni isinuma warra girrigirrii aanjaa garaan jiru handa godhaa jirtanuu nama biraa miti yaa gooftaa nuyi maqaa keetiin raajii dubbanneerra raajii wayi muslima dhufee dubbataara wayi raajii yahudaa dhufee dubbataara isinumatu dubbataa jira Kuninaaf galeeraan si deebisaa Ishii keetiin maqaa keetiin hafuurota hamootas baafneerra hojii aangoos maqaa keetiin baay'ee hojjanneerra miti naan jedhu jedhe animmoo jedhe laana ofuma isaa deebisee dubbate bara namiti kan itti dabale animmoo jedhe yeroo sanitti matuma ani isin hin beeku isin hamaadha Yesuus biratti isin warra hamaa hojjattanii ija koo duraa badaa jedheen mul'inumatti isinitti himaa jedhe hiiki ati an akkasitti niike hiiki Ayyoo. hafuura narra qabda waan ta'eefi Ayyoo. Hafuura hoosii jedhu ani hafuura ittiin baafadhaan jettee jalqabaa. Hafuurri lamatu jira akkuma ati itti beektu hafuurri qulqulluu fi hafuura hamatu jira. Sii galee? Ati kan ilaalaa jirtuuni hafuura keessa jira ayyuu koola. ishi dubbadhu Hafuurri ati amma ilaalaa jirtuun kun hafuura hamaadhaan ilaalaa jirtu. ishi Sii galee?
Osoo hubachuu yoo barbaadde akka hubataattu kana addammoo hubachuu hin dandeettu gonkumaa. Asumaan ol deebii kana argachuu barbaaddaa miti boqonnaa mana keessatti lakkoofsa Deebii in argadhu. Yesuus maaliif jedhe dursa kana natti himi. Deebiyaan asumarraa. Kennaadhaa miti sii kennaadhaa barbee lakkoofsa 15 dhaqiirra dhaabbadhu. Natti himi. Namni yaa gooftaa jedhu Yesuusin jaallatamu hin jaallatu. Sirriitti jaallata gadi qabee jaallata jaalachuu Maaliif isin hin fedhu jedhaa jira bar yaa gooftaa yaa warra inni hin fedhu jedhaan ayyuu lalaale iyyuu duwwaan deebii siin ta'u lakkoofsa 15 dhaqiirra dhaabbadhu siin jaara gara bira dhaqsiin jedhaan jiru be. 15 jette miti. Ol deebi gadoo faattaa. Ishee 15 kunu akkas jedha. Yesuus itti fufee jedha. Asnaa qabi. Kunoo. Yesuus itti fufee raajota sobduu irraa of eeggadhaa. Isaan hoolaa fakkaachuudhaaf roorroo hoolaa uffatanii. Dhaabadhu achumatti. Ansii dubbisaa bakka kanatti. Yesuus itti fufee raajota sobduu irraa of eeggadhaa. Isaan hoolota fakkaachuudhaaf raroo hoolaa jedha. Roorroon jedheen. Ayyo, assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi qoyaa xumuratu. Ayye. Fira. Yaa fira tiyya isa kutti haa ta'u mi'aawa dubbataa turte kayri inshaallah. Ayyo. Oo. Laal wanti isaan keessaa fudhatu jiran bakka isaanii ta'u keessaa fudhataniiti bakka taantiitu jiranii bar. Dhiisa takkas taanaan immoo macaafa akka kijibsiisan ofuma isaanii ragaa ba'an ofuma isaa callisaa oolee of Laal ammaas asirratti immaas wanta amantiin tuqinaa jiru waan gartee kitaabarra macaafarra jiraatu bichaa walitti haasaa malee amma reefuun tana maal jee inni waa'ee amantiin dubbatinaa jeen isaa fi michiyyoo oromtitti eetusaniin isin dubbatinaadha waan macaafa bichaarra jiru bichaa walitti haasaa. Maarree sumarraatiin ani maaf jechaan jiraam ayyuu isuma ammaa barbaadde miti. Ishee laaf na waliin dubbachuu feetaa? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Mee qoricha kun waa dubbachuu fedhan se'a. Qoricha. Ohoo. Oo. Akkam jirta ayyuu? Nagaa alhamdulillah. Baga jiraatte alhamdulillah ammas jiraadhu. Amiin inshaallah. Jabaadhu gaafii isaan si gaafachaa turan keessatti nan argaasi. Ni dhagaasi. Bakka takka hoo gaafatan bakka takka ragaa ta'uu gaafatte ragaa san dhabuu irratti immoo olii gami miliqanii bakka hedduu mana keessa fiiganii si gaafachuu jiranii. San immoo hin dhaga'iniif ati ragaa bakka waan gaafatte. Rakkoon qabu. Idduma isaan dhaqanitti bakkuma isaan dhaqanitti teessisee gaafadha rakkoon qabu. Afi abbaan gadi fiiguu fedha jedhes fiigu duukan fiiga. Abbaan in taa'aa waa tokko iddoo tokkorra gattaa'ee dubbadha jedhe gattaa'ee akka dubbatuun fedha maaliif kan hin barbaadu asirratti yookaan akkasi maal jedhamu osoo hin taane dhugaa jiru namni haa hubatudha. Wanta dhugaa barraa'ee jiru akka yaadaatti osoo hin taane akka amma sila obboleessi keenya tokko waaqa sadii jedhee ka'ee sadii eessa jira jennaan yaawwa maxxamaniif sammuu kiyyarraa dubbadhe malee macaafa wangeelarra hin barroofne jedhe namni immoo wanta wangeelarra hin jirre sammuu isaa keessaa fuudhee dubbate iyyuu haadha abaaramaadha jedhamee jira waan ta'eef. Irreedduun isaanii maali beektaa? Inni haasaan malee waan haasaan kana keessatti wangeelumaa yoo hin beektu garii nama amantaa hin qabnetti malee amantaa isaaniitu hin beektu wangeela keessa amantaa kenna kana. Wangeela nuuf filatee maal jechuu isaaniitu hin beektu. Amma kana sanaa waa'ee dubbii miti baruudha amanuudha ta'e ta'uu baate inni isa simaaf dubbii barbaaddu. Callisi. Amma waa'ee dubbiitti hin jirru. Jalqaba kan nuyi jenne yoo musliima sirriidha ta'e gara musliimaa yoo musliima sirriidha ta'e immoo gara kiristaanaa. Kanaachi waa'ee dubbii miti maalaa isaa baxabbat ture. Mala dhaga'i. Ati islaama maalaa isaa dhaqure baruudha malee amma waa'ee dubbii miti. Hiika isaa baruu erga ta'e ati waa'ee macaafa qulqulluu dubbachuu fi ganaa fagoo jirta maaliif jedhi. Ati nama bishaan waaqa dura ture jette. Bishaan waaqa dura ture siin jenne bishaanirra lafaarra ture waaqayyo. Waaqayyo waaqarra ture bishaanirra lafaarra ture. Waaqayyo dura maal namaa micciiri na tarraba namaa dura gogaati haasaa namaa micciiri. Ayyo. Waaquma dura ture jette.
bishaantu waan hunda dura ture jette. Kana jechuun immoo waaqa waan hunda dura amma ture. siin isa dubbii ammaan isaati Kanaafuu sammaatti na ati dura dhaqii macaafa kee dubbisi. Kiristaana iyyuu dhufte islaama iyyuu ta'uuf iyyuu ati kiristaanummaa sirriitti barachuu sirra jira. Islaamaa fa Yesuusin dhiisee Islaama ta'a maaltu dukkanatti nagarshi maqaa Yesuusin. Yesuusifa biyya lafaati Yesuusitti amani. Kiristaana ta'uu qabda ganaa islaama ta'uufuu kiristaana Yesuusitti ta'uu amani sirra jira. Yesuusifa biyya lafaati. Kiristaana Yesuusitti ta'uutu amani. sirra jiraata siin jedhe. Ati ganaa Akkumatti islaamummaa jenne yoo sammuu amma keessatti dubbiin yaadataa ta'u dura kiristaana ta'i. ayyo amma Waan biyya lafaarra jiraachaa irra dubbii jannataaf dubbii gaannaaf na dhaggeeffadhu. Irra lafaarra jiraachaa irra ni amma dubbii jireenya yoo ta'u achi bari dubbiin garuu jannata dubbii jannataa fi dubbii gaannaaf. jireenya bara baraa Isuma jiraattaa jannatatti dhufe isin gashu kana natti himate amma gabaabaa miti. Ayyu kutaa gaafiin gaafadha qoy Hassan qoy yeroo tokko tasgabbaa'ii ilaa oromtitti namni natti amanu jireenya bara baraa jiraata. Eeyyeni jireenya bara baraa azaaba keessas jireenya bara baraa jiraata. Jannata keessas jireenya bara baraa jiraata. Garuu namni Yesuusitti amanu jannata seena waan jedhu fidi. Jireenya bara baraa yoo ta'e jahannama keessas jireenya inuma jiraatta. Jireenya qananii miti. Jireenya cinqii jireenya gubaa ta'e malee jireenya bara baraa jahannama ibidda keessas inuma jiraatta. Kanaafuu jireenya bara baraan jiraadha jechuun jannatan seena jechuu miti. Siigalee kanuma dubbiin jiru. Ishi. Sooromsitti maanni yoo dhabuufte har'an baqee du'a seetanii asirra karaa jireenyaa irra jira wantichuma baruu dhufe malee buusii akkas godhi itti naasa'ini. Walaasaa yoo dhiifte hoo ayyu gaafii gaafadha. isin maal nagaa dhabdu akkam dubbii barbaaddu maqaa Yesuusiin. Oromtitti Isin maaf dubbii barbaaddu qoy. Maal Gara gaafachuu dubbiitti nu barbaade? geessi. Anas maal gaafachuu barbaade? wantiin gaafachuu barbaade Yesuus Kiristoos reefun tana waaqota hundaati jennee waamuu ni dandeenyaa jee akka akkasitti yaamuu dandeenyu Yesuus Kiristoos. Lakki dhiisi waan ragaan qabni dubbatte dhiisi sana dhiisi. Akka hin jirre hin beekti waan ta'eef dhiisi hin gaafatiin itti ganaa yeroo walitti fixuu ta'a. Isiin si jammar isiin kiristaana miti islaamas miti kiristaana miti isiin amantii hin qabdu eetistiidha. Hin beektu macaafas hin beektu quraana wanta tokkoyyuu hin beektu. Bar maaltu ture Quraanaan beeku garuu macaafa qulqulluu beeka garuu quraanaan beekus baruu si barbaadu ergi sirriitti natti himtu ta'e. Angaruu jalqaba kana dhufeefi. Angaruu jalqaba kana dhufeefi. Inni suluma islaamummaa hin amma bartu siin dhiistanii amma siin dhiistanii. Eelsoo wajjin dubbadha isheen nama gaarii natti fakkaatti wallaahi wabillahi. Nama gaarii ta'uu dhiisuun nama murteessaan. Islaama sirriidha moo kiristaana sirriidha waan jedhu irra malee gaarii taates nan dubbifuu gaarii ta'uu baattus nan dubbifuu. Ilaa islaamummaan karaa sirrii. Yoo Yesuusiin ta'e yoo Yesuusitti amantan malee kan jannata galuumin ija keessanii nu balbala jannataan argitan. Jireenya bara baraa jiraatti jedhame bara baraa immoo Yesuus karaadha Yesuus dhugaadha Yesuus jireenya jira macaafa qulqulluu. Qofas acabacci bullaati. Acabacci bullaati mitela acabacci bullaati. Tu yoo understand me siri galee jireenya bara baraa jiraata namni Yesuusitti. Inqoositiiniiti amma sammaatti. Eelsoo shaadaa si qabachiisa maal jetta lubbuu? Inshaallah. Inshaallah akkasii bara. Kiristaanni dhugaa bar musliima. Wallaa wabilla kiristaanni dhugaa namni dhugaa kiristaana an jedhu. Isa qofatu beeka. Isa abbaa amantaasaatu beeka isa. Ammaati macaafa manaa baasati. Macaafa iddoo kamsii baasu? Macaafa mamma dubbisaa turte naa baasa biftii koo. Iddoo kamsii baasu? Iddoo baay'ee dubbadhaa olee har'aa. Iddoo amma gaaffii sitti ta'e baasati chiggireella. Ana ammoo macaafa qulqulluu keessaa waan baay'ee gaaffii natti ta'e barkan mallattoo xiyyaaqee milikitii natti godhe waan baay'ee. Isa waa'ee jannata abbati gaaffii kana natti ta'e jettee firii gaafachaa turte naa baasa jira. Okay, isa firaa gaafadhaa ture moo? Ejjeen abibtii koo. Ishi gobazii koo. Akkasitti bakka namni yeroo sagalee qabbanaa akkasitti namatti haasa'u jechuudha. Marra ijannan. Ishi. Maatiyos 7 ددمي لما نسي أيوة كان سنو صحيح الصحيح إيش شوفي دوكا في ستيري بفرو أكنا جدا إيه سرا كاسي سي دبسو
Ekkoo iddoo gaaffisitti ta'e gaaffii kana natti ta'e jechaa turte. Gaaffichi akkana jedha. Ilaa. Yesuustu jedhe ilaa Yesuus jaalala abbaa koo isa waaqa irraa nama hojjetu mootummaa waaqaatti gala malee yaa gooftaa naan jechuun duwwaadhaan itti gala mitii jedhe jalqaba irratti. Si galee maaltu jannata gala jedhee jaalala abbaa koo isa waaqa irraa hojjetuutu mootummaa waaqaatti gala jedhe. Kana jechuun maali? Abbaa isaa isa waaqarra jiru sana tokkichoomsu inni isa duwwaafis maal ta'a jedhaa ture? Abbaa kiyya isa tokkicha Israa'eel abbaa kiyya isa waaqarraa tokkicha isa akkas ta'a tokkicha jedhaa ture miti. Tokkummaa isaa tokkummaa isaa nama itti amanu malee namni yaa gooftaa anaan jedhu mana waaqaatti hin gala mitii jedhe. Kana jechuun maal jechuudha? Gadi bu'ii dubbisi kaddoo kana mitiin kan gaaffii. Kunis isa sana caala kun in ibsame guyyaa isa dhuma sanatti jedhe. Ilaa osoo asitti isa waaqa abbaarraa hin godhin osoo Yesuusiin gooftaa jedhanuu deemanii guyyaa isa dhumaa sanitti namoonni baay'een jedhe. Yaa gooftaa nuyi maqaa keetiin raajii dubbanneerra. Maqaa keetiin hafuurota hamaa baafneerra. Hojii aangoos maqaa keetiin baay'ee hojjanneerra miti anaan jedhu jedhe. 23 irratti maal jedhe? Ani immoo jedhe yeroo sanatti matumaa an isin hin beeku. Isin yaa warra hamaa hojjettaniiti. Ija koo duraas dabaa jedheen mul'inatti isinitti himaa jedhee dubbate Yesuus Kiristoos irhamullah. Yaa biftii koo. Jalqabuma maqaa durichi maqaadhumaa fi isa duuka bu'uu jedha. Eeyyanii maqaadhaaf eenyutu Yesuus duuka bu'ame minatti maqaadhaaf namni duuka bu'u hin jiru. Yoo morman in mormu yoo dhiisan in dhiisu malee maqaadhaaf duuka bu'u jechuun maal jechuudha? Maalidha beektaa wanti siif galuu qabu tokko amantaa amma osoo ani amma amantaa kee dhufee jechuudha. Dhibbatti yoon shaadaa qabadheeyyuu fuula namaa duratti yoon shaadaa qabadheeyyuu dhibbatti of hin ganne. Fuula namaa duratti musliima yoon fakkaadheeyyuu keessi koo dhibbatti hallaa keetti namanne yoo ta'e kun maqaadhaaf namatu maqichaaf na beeka malee akka dhibba hallaa keetti amane hallaan nan beeku. Eessaa fiddeetti kana maal jechuudha akkas jechuun? Oh my god. Maqaan maalidha? Maqaan kee amma ayyuudha. Ilaa asitti waan beektu tokko waan akka beektu tokko sitti mutu jiru. Ishii asitti isa waa'ee Allahaa jette ati laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah jettee aga ragaa baatetti muslima. Dalagaa kee isa kaan maaliif irratti hojjechuu dhiiftee isa sana rabbitu Allahatu itti si gaafata malee islaamummaa si dhowwa miti. Si galee ati rabbi tokkicha ila ragaan ba'a rabbi tokkicha Muhammad ergamaa isaati jettee aga ragaa baatetti fakkeessites fakkeessuu baattes wanti nu ilaallatu hin jiru. Isatti keessaan shari'aatti hojjetaa jiru. Gaafa guyyaa dhumaa jedheen. Gooftaa Yesuus immoo gaafa guyyaa dhumaa jedheen. Maaliif amma inni koo lafarratti hin jenne gaafa guyyaa dhumaa jedhe bari isin warri gooftaa jettanuun gaafa guyyaa dhumaa akkasiin tasumayyuu inni akka isin hin beekne isin himaa jira. Amki lafa jechuudha qooyaa bifti waa tokko sitti ani Yesuus Kiristoosiin amma dhibba yoo maqaadhaaf itti amaneyyuu yaa Yesuus jechuun koo mootummaa waaqayyoo nan galchu. Maqaadhaaf jechuun maqaadhaan dhibba garuu ani itti amanee abboommii isaa raawwadhee waa waaqayyo waa Yesuus na barsiise sana raawwadheenna dhibba maaliif ani karaadhaan jireenya ani dhugaadhaan erga inni jedhee kabiraan maalidha rish? Kuni koo maqaadhaaf warra itti amananidha. Ani immoo asitti waasiin jedha an kana sirriitti waligala wallaa wabillahi akkasiin dubbadhetti nama ergii silaa dubbadhe tokkollee natti nan tamachaanis girgirrii qofa ture. Assahii kana wama bareeda dubbatte bareedduuti yaqashtii. Haayye
Kana jedhamuun kan yaadamee fi guyyaa dhumaa sanitti namoonni baay'een yaa gooftaa nuyi maqaa keetiin raajii dubbanneerra warri naan jedhanii yoo jaalala abbaa koo isa waaqa irraa jaalala abbaa koo isa waaqa irraa nama hojjetutu mootummaa waaqatti gala malee yaa gooftaa nama naan jedhu miti ergii inni jedhe idhee bataam xuruu hassaabnu nama yaa gooftaa isaan jedhu osoo hin taane nama abboommii isaa sirnaan dalagetu mana waaqaatti gala kana ni amanta miti abboommii yesuus Waan tokko abboomee matirratti himuugaa abbicha baruudhaaf immoo dura gooftaa Yesuusin baruu qabda. Eekoo maalisti maan jira jaalala abbaa koo jedhee miti inni jaalala abbaa koo nama isa wanta raawwatetu mootummaa waaqatti galaa jedhe. qabu sahii wama bareeda kuni wama bareeda jette jaalala abbaa isaa isa waaqarraa fi abboommii yesuus abboome hojjechuun akka jireenya barabaraa namaaf kennu ni amanta miti. Akka ajaa'ibaatti. Eeshi ergi akkas jedhe ati warra maqaadhaaf yaa gooftaa jedhu moo warra abboommii yesuus dhugoomsaa jiru irraayi. Waan tokko immoo asirratti wanti hubachuu qabdu ani warra maqaadhaan gooftaa duuka bu'u miti. Bartoonni 12 suni jamar wanta tokko fakkeessii fudhadhu. Naa deebifte ati warra maqaadhaan yesuus duuka buutu osoo hin taane abboommii yesuus kiristoos ni hordofta ni fudhatta ni amantaa jechuudha. Eeka. Akkasii kanatu barbaadame. Ishi yesuus kiristoos abboommii isaa keessatti yaa Israa'eel na dhaga'i. Waaqayyo isa tokkicha isa waaqarraa isa tokkicha. Yesuus kiristoosis ergamaa ta'uu isaa beekuun jireenya barabaraati jedhe. Waaqayyo inni waaqarraa tokkicha ta'uu isaa ni amantaa? Waaqii tokkicha. Garuu Yesuus Kiristoos ergamaa miti. Wanti itti fudhachuu qabdu Yesuus Kiristoos ergamaa miti. Egaa ishaayyuu na dhageessaan koo duwwaana dubbatamu jedhu. Yesuus Kiristoos ilmadha malee ergamaa miti. Maaliif yoo jettee afaan kanaan ergamaa yoo ta'eyyuu ergamoonni jiru. Bakka isaaniitti kan fudhataman jiru. Gin inni kun ilman isan jaalladhuudha jedhe. Amma ati nama mana keetti galuu fi ilma kee mucaa kee ishee deesse ija tokkoon laalta yookaan immoo maqaa tokkoon yoo waamte iyyuu ija tokkoon hin laaltu. Garuu kanaaf si galuu qabu jechuudha. Kanaaf si jechaan jira. Yesuus ilma koodha erganni jedhee ergamaa maaliif ta'e ergamaa jettanii waamuun sinirra hin jiraatu sinin jedhe. Iddoo yaa Israa'eel na dhaga'i. Waaqa isa tokkicha isa tokkicha. Yesuus kiristoosiin isa inni erges waggaa jedhu akka ergamee dhufe dubbataa jira. Kanaafuu ati ergamaa ta'uu isaanii amantamu in amantu. Hin amanu ani ergamaa miti Yesuus Kiristoos ergamaa miti ilmadha malee wanti siif galuu qabu tokko jechuudhaayyuu. Ammati dhugaa rabbii fedhii fooniidhaan dubbisaa jirtaan sababa kanaatti tokkoyyuu siif galaan jiru waa'ee wangeelaa. Maaliif ammati kolfitee dhiistee wanti ta'u tokko hin jiru gin yeroo jechuudhaayyuu. Amma abboommii isaa nan fudha hundayyuu jette ishii jedhee dhufee Yesuus Kiristoosii Waaqayyo isa tokkicha dhaga'i yaa Israa'eel. Waaqayyo isa tokkicha. Yesuus Kiristoosii isaatti ergite beekuun isaanii jireenya barabaraati jedhe. Isiin asitti ilaa inni Yesuus Kiristoosii isatti ergite ergamaa ta'uu isaa beekuun abboommii Yesuus. Ati jechuudha qo'i gaayyuu. Ati jechuudha ergamaa kan jedhu kana ergamaa warra kaanitti maktee fudhatte ammati. Ergamtoota dhugaa dubbachuu fi ergamtoota warra kamimee fakkeenyaaf. Anake ne dhibde geetan akkamitti gooftaa Yesuusii fakkeenyaaf kana caafatti ergamtoota warra kamifaa
Hedduutu jiru amma ergamaan waaqa keessaa lakkaa'ee yoon fixuu baadheeyyuu hedduutu jiru. Jechuun tokkuma natti himi rakkoo hin qabu. Nama tokko natti himi. Okay. Amma jechuudha. Gaaffii keenya sanatti hin xumurre. Gaaffisa keenya sanatti rakkoo tokko hin qabu. Gaaffii keenya sanarratti deebina. Kanas rakkoo hin qabu. Eegii akkas jette. Gaaffii keenya ammatti jechuudha. Gaaffisa kanatu hin fixiine waa'ee ergamootaatti nu geessite ammatti. Inni rakkina hin qabu. Gaaffii kana barkanii nama hin gaaffii keenya sanaa dhibbatti si deebisee. Isa jalqabaatti yoo ta'e Yesuus Kiristoosiin yaa gooftaa namni naan jedhu jannata hin seenu jannata miti nu jireenya bara baraa hin argatu miti. Maqaadhaaf warri maqaadhaan yaa gooftaa naan jedhanu jannata hin seenanu warra jaalala abbaa koo isa waaqarraa godhe maleedha hin seenanu jedhe. Jaalala abbaa immoo akkamittiin barra beektaa? Jaalala waaqarraa. Qoy achiin geenya ammallee jaalala isa osoo hin taane jaalala abbaa fi Yesuus Kiristoosii beekuun nurra jiraata jechuudha. Yesuus Kiristoosii haqaan beekuutu nurra jiraata. Haqaan beekuuchi maali? Jaalala abbaa isa waaqarraa beekuu. Abboommii Yesuus Kiristoosiin nu abboome sirnaan fudhachuu, hordofuu, irratti hojjechuudha malee yaa gooftaa jechuun jireenya bara baraa nuuf hin kennu jechuudha. Kanaafuu jaalala waaqarraa sana baruu fi jaalala waaqarraa sana abboommii waaqarraa sana baruu fi akkamittiin barbaachisa beektaa? Yesuusii yoo qabaanne malee akkamittiin abbaa baruu dandeenya ree? Akkamitti jaalala isa waaqarraa baruu dandeenya ree? Nutti himee jira bar. Wanta inni godhu akka nu goonuuf barnoota inni kun nu barsiisuudhaaf dhufe miti gara biyya lafaatti eeyyeen nu barsiisuudhaaf dhufe. Yesuus Kiristoosiin dhufee maal godhaa ture? Waaqa tokkichaaf sagadaa ture. Kanaafuu nuti isarraa barachuu qabna miti waaqa tokkichaaf sagaduu qabna. Inni waaqa tokkicha boo'ee kadhataa ture. Waaqa tokkicha boonee namni anatti amane abbaa gootti amane jedhe miti inni gooftaa Yesuus. Sana itti dhufna rakkoo hin qabu. Macaafa keenya kijibsiisiin kanarratti koo macaafni keenya kijibsiisaa namni jirta. Yesuusitti amane abbaatti amane akkamitti jedhi Yesuus ergamaa ta'ee dhufuusaa namni amanee fudhate abbaan akka waaqa ta'e amanee fudhataa jechuudha. Namni Yesuusiin amma ergamaa ta'uusaa hin amanne waaqni waaqa ta'uusaa hin amanuu jechuudha. Of course Yesuusitti bara amma hin amannu jedhaan jirru garuu kara inni natti amanaan jedheen amanaadha malee kara inni hin dubbanneen hin amanina. Osoo inni ani ergamaadha jedhaa jiru gooftaadha atiin jedhinaani. Gooftaa yoo jettanillee gooftaa isuma akka namaa namni waan tokko irratti guddaan gooftaa jedhama. Gooftummaa isa sana yoo ta'e of course ta'u garuu isa waaqa isa samiirraa walqixa jettanu dhiisaa. Akka sammuu keessan osoo hin taane akka macaafaatti dubbadhaa. Akka macaafaatti walii gallaa. Kana bara wanti nu dubbanne malee waan biraa miti. Nu amma Yesuus Kiristoosii yoo kijibsiifne na dhaggeeffadhu eessootiin wayyee. Ilaa maal dhabeetta akkaataatti ammati jechuudha tiiktookii maqaan irratti si beekamteen akkaataatti wangeela dubbistu dhugaa rabbii jechuudha akkuma dubbistu kanatti utuu hafuuraan keessa lixxee Yesuusiin fayyisaa lubbuu kee fudhattee dhoksaa wangeela jiru keessa sana ni barta. Wangeela keessayyuu dhoksaan guddaatu jira. Dhoksicha baruudhaaf immoo gooftaa Yesuus yoo fayyisaa kee godhattee fudhatte dhoksaa hammanan jedhamne bartalaa si galee. Gin wanta kana immoo onnee keerraatiiti badaa sitti lixaan jiru natti fakkaata. Ani bar amma macaafa fudhadheen jira bar garuu inni macaafaaf isin wal fakkii hin jirtanudha malee bar macaafni akkuma dubbataa jira itti aada dabalamu irraa kutamuyyuu malee macaafni bar amma kana dabalee eenyutu kute wanti kun macaafni kun citeera yookaanis itti dabalameera jedhamee caafameera. Caafameera osoo hin taane akka inni caafame garuu waan nu beeksisu baay'eetu jira sana dhugaa dubbachuuf akka qulqulluu keessaati. Isaan keessaa sana beekuudhaaf jalqaba maal beekuutu sirra jiraata. Macaafni qulqulluun yookaan dammoo wangeelli maali sila abboommii Yesuus Kiristoos yookaan ammoo barnoota Yesuus Kiristoos natti fakkaata. Isaa walalaa akkasi miti. Isa gooftaa Yesuus biyya lafaarra barnoota Yesuus Kiristoos keessa jira jechuudha.
Eenoo abboommii isa waaqarraa jireenya isa waaqarraa isa ofii isaatii argee isa namni tokko argee dhagee hin beekne isa nutti himuuf dhufe dammoo isa waadaa nuuf galuuf dhufe Yesuus Kiristoos. Dhufee nutti himee inni alanni nutti himu immoo macaafa irratti nu barreeffamee jechuudha. Ishii Yesuus maaliin nutti himaa ture gaafa sana? Afaan maaliitiin nutti himaa ture? Afaan kanaa sanaa miti nutti muusaadhaan waannaan. Ikkoo waan tokko afaan ittiin inni dubbate beekuun nurra jiraata ka Yesuus dhufee nutti dubbate afaan maaliitiin nutti dubbate? Anammaa akkas taanaan anammaa utuun Araba beekeetii gooftaa Yesuus immoo utuu Amaariffa beekeetii anaaf gooftaa Yesuus waliin gallu jechuudha. No akkas jechuu miti. Ila afaan Yesuus Kiristoosiin afaan Amaariffaatiin dubbate yoo ta'e afaan Amaariffaa sanaan barnoota inni barsiise fudhattee afaan Arabiffaatti hiikkattee Arabiffaan barattaa jechuudha malee waan biraa siin jechuu barbaade miti. Kanaafuu maaliif siin jedhee hin beeku yoo ta'e sitti marakkoon qabu. Yesuus Kiristoosiin afaan inni ittiin dubbataa ture Aramaayikii fi Ibireenyaadha ture. Kan inni bartoota isaa barsiisaa turee fi kan inni namoota baay'ee Macaafa maaloo? Jechuun gara dhumaarraadha miti macaafa gara dhumaarraadha. Maaltu? Jechuun macaafati keessaati dubbistee gara dhumaarraadha. Yesuus Kiristoos moo? Afaan maaliidhaan Yesuus Kiristoos akka dubbatee afaan maaliitti akka jijjiirame eessarraatti argattee nan dubbisaa dhaqe. Ishii sitti masana rakkoon qabu. Maybe macaafa keessallee dhibama jedhee yaadu Yesuus Kiristoosiin afaan Aramaayikii fi afaan Ibroo dubbata kana namoonni baay'een isin dubbatu iddoo baay'eellee hin jira jedhee yaada qoy. Si baasa PDF kiyya yoo naabane. Ayyuu kutaa kaanis gaafadheetiin ba'u deema. Qoy hin xumurannaa. Maal gaafachuuf turte? Hanga ati kita baafattutti wanti gaafachuu deemu wooma lama. Yesuus Kiristoos ergamaa miti jettee. Akka ergamaan ta'e ragaa nuuf anaaf iddoo anillee akka ergamaa taate ragaan hin kannaafi. Ati jechuudha Abibi maalidha beektaa isa afaaniini ani ergamee dhufee jedhee gooftaa Yesuus. Ayyee ergamaa miti jettee. Ati jechuudha ergaa warra keedhaan nattu ati ergaa maatiin kee yoo si ergan ergaan dhufe hin jirtu ati gaafa namni ergaa si ergu jechuudha jechuun maatiin kee. Dammoo sammuu xixiqqoo qabna laasii galee warri gooftaa Yesuus sammuu nuyi ittiin yaadu nu yaada miti. Dammoo wanti ergamaas jechisiise jecha afaan isaadhaa bahiidha miti ergamaa kan jettanii fudhattaniif. Ilma koo san jaalladhu jedhe gooftaa Waaqayyo jechuudha. Ilma koo san jaalladhu biyya lafaa tokkicha ilma isaa amma dabarsee laatuuf itti jaallate jedhe miti. Ilmaa fi ergama maal gocha walitti fiddaniin jedhe. Gooftaa Yesuus lama gootanii jechuudha. Gooftaan tokko ilmadhaan tokko ergamaadha jechuudha. Obboleetii Yakuta karaa lamaan tana Yesuus Kiristoos Rabbiin Quraana keessee dubbiste. Waan Isa Abdullaahi wa Rasuulu jira. Nabiyyallaahi isaan hammaan tan isin Yesuus Kiristoos jettaniin akka ergamaa ta'e akkanii fi wanta Waaqayyoon ta'in Quraana keessatti Rabbiin bal'isee lafa kaa'ee jira. Garuu ammoo isin maaliif fudhattan Nabiyyallaahi isaan sababa inni dhaabbu guutuu akkasiif hin maaniin fixadhaa. Sababa inni Rabbiin ija muujizaa isaa kannee nama ija hin qabne ija isaa akkanatti harkaan naqee ijji isaa banamte. Nama laafshee fayyise achirratti fudhattanii Yesuus Kiristoos Waaqayyoodha jettan. Tana ifaa bilisatti waan akka hin jira. Ammaasis dhaabbu guutuu akka fixadheetiin dubbataa buleetiyya fixadheen sirraa gabbu'aaye. Ayyaayyuu fixadhu hanqasuu. Isinitti agarsiisaa jira maal godhaa jirta yoo jettan waan bade isinitti hin fakkaattiin agan qulfinaaf ta'u eeggadhaa jira. Dandeettii Rabbiin isaa kanneen garuu isin Rabbi itti amantan. Ammaas Yesuus Kiristoos kan inni itti ergame bani Israa'el qofa. Kana nama eessarraa akkasidha. Naaf macaafarraa Israa'eliif duwwaaf ergame iddoonni jedhu naaf Israa'el saba hundumaaf ergame. Saba hundaaf hin ergamne. Israa'el qofa Israa'eliif kan badaniif malee jedhe wanta biraaf hin ergamne jedhe macaafa keessatti. Dubbiin isaa sana keessatti sidan duwwaadha jechuudha. Biyya lafaa miti. Biyyi lafaa biyya lafaa taatu Rabbiin ergamtoota 25 erge. 25 erge keessaa ergamtoota 24
akka nama gartee ammaan tana fakkeenyaaf biyya teenya keessatti ammaan tana yoo fudhanne Itoophiyaa keessa yoo fudhanne kutaalee meeqaa jira naannoo meeqaa jira kudha takkaa jira kudha takkan tana nama tokko nama itti argan qaban nama tokko nama bulchuu jira akkana jechuudha nabi Muhammad gaafa san nabiyyi xumuraa godhe erge garuu ammoo nabiyyi isaan dura jiru nabiyyi 24 isaan kutaa wanta isaanitti erge lammii isaanii jechuudha isaanitti erge isaan Ayyuu baafatee taati. Ankee gaafii. dhaabbu siifiin maali akka inni ergamaati akka inni Ayyuu baafatee taankeerra. Oyi sabbirii. Kunoo shufii wal hin fudhattu ayyee duraanuu ayyuu bakka itti uffadhu garuu ammoo nabiyyallaa isaan kaan maanta isin Yesuus Kiristoos gattaniin akka ergamaa ta'e dhibbaan dhibbatti Ergamaa jedhaa fudhadhaan gooftaa gooftota jennee fudhannaa. Jireenyi dhugaan gara abbatti dhaabi. Qarshi maal jedha nan baafadha. Wangeela Yohaannis 14 maalirratti an dhuguma Wangeela Yohaannis tokkooti kaasii dubbifadhu. Boqonnaa 14 naqii tokkooti kaasii dubbifadhu. Habibi 14 duwwaa keessaan baafatini tokkooti kaasii dubbifadhu. Maal akka jedhu. Ayyuu. Nagaan bulimee boru walitti deebinaatiin badii. garuu ati inshallah ati fagoon jirtu Yesuus immoo nu fashi. Inshallah. Yesuus immoo nu fakkaatan. Shaallaa dhuftee shaadaa qabattaa toromtitti. Shaama birrii meeqaan bitadha? Yesuus immoo nu faadhanirraa. Rabbi Shaamaan hin jiru? Shaamaan fedhu nooma tokkoon fedhu amanuu Oromtiitti shaamaa abbaa birrii 50 bitannee dhuna rakkoon qabu nagaan buli. Kunoo inni duumessaa wajjin dhufuuf jiraadha. Ijuun dumtuu isa laaluuf jiraadha. Warri isa waraananis isa laaluuf jiruudha. Kanaafiyyuu akkan saalfannetti of eeggachaa Gooftaan keenya dhiisi waadaa nuuf galeera. Gooftaan keenya koo deebi'een gara kootti sin fudhadha jedheera waan ta'eef nuun abdii isa jiraatu qabna waan ta'eef Kanaafiyyuu asbiru sabran jamiila. mul'ata Yohaannis keessatti maalidha beektaa? Kunoo inni duumessaa wajjin dhufuuf jiraadha. Ijuun dumtuu isa laaluuf jira. Warri isa waraananis immoo isa arguuf jiruudha. Kana waan ta'eef duumessan feenu nuti ifa waan Gosi nama lafarraa hundinuu isaaf hin wawwaatuudha. waan jedhaa Isin